Diini fi diinagdeeyi. Diini fi duniyaadha. Duniyaa fi aakhiraadha amantiin Islaamaa. Qacellotti gurra isin haa buunu. Amantiin Islaamaa diini fi diinagdeeyi. Duniyaa fi aakhiraa. Siyaasa fi hawaasummaa. Miskiina wallahi. Hoggaa siyaasaa jedhan namni gariin gurri isaa baarabuun ni mala. Siyaasaa of dandeete qabdi Islaamummaan. Amata jaarraa meeqa nama ittiin bulchaa turte. Ganaa anaa kaasa namni kan khalaas ka ofiin ka'u dhume anaatu tokko tokko kaasa. Tokkolleen odoo hin kaane as keessaa akka hin baane qofa jala muraa. Hangas qofa. Bismillah, alhamdulillah. Assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam Barnoota darsi ramadaanaa kitaaba uswaa lilcaalamiin ju'u darsii san oofaa jirra kitaaba san laalaa jirra kitaaba jiruuf jireenya haalaa fi amala nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam nama barsiisu kitaaba rakkoo hawaasummaa kitaaba bareedaa bee rakkoo hawaasummaa hunda furmaata itti laalu namni isaa fi jaartiin isaa gama gama hakaafan yoo waan tokko itti facaase tokko irraa guuru Namni akkasii yoo jiraate kitaaba haa dhaggeeffatuudha dawaan isaa. Namni ilmaan isaatti afaan wallaala. Ilmi hulaa tanaan nyaatee bahu abbaan hulaa tanaan seenu. Akka paartiitti haati adda eeydu kana asiin nyaachiftee baaftu kana achiin naydu. Namni ilmaanitti afaan wallaale yoo jiraate kitaaba kana dhaggeeffatu qaba ture. Silaa mana taa'uun irra hin turre. Namni oollatti afaan wallaale. Oollaa wajji buluu dadhabe. Namni oollan jiraata. Manguddoo Dire Dhawaa dulloota keeysa keeysaa'u dulloota dubartii oollaa je'eet Allah je'ee je'e bar. Daliila ajaa'ibaa dulloota bira dhaqii dhaggeeffadhu. Oollaa je'eeti Allah je'ee je'e bar. Oolla fi Allah jechuun waliin je'amte je'a dulloota beeka kana kitaaba ganda keessa gaafadhu. Namni oollatti afaan wallaala. Akkatti oollaa isaa wajji jiraatu wallaala. Kitaaba kana dhaggeeffatuu irra ture. Namni hojjettoota isaa wajji afaan wallaala. Guyyuu nigirtii hojjettoota oofaarra baasaa oolu. Ka hojjettoonni dalagaatuma isa abaaran, ka daabboo jiisus daabbuma keessatti jiisu, ka bishaan ashagus bishaanuma keessatti ashagu, ka ruuza ashagus, ka ficaatis achuma keessatti aboo si haa ashagu jechaa deemu. Kitaaba kana dhaggeeffatuu irra ture silaa. Dhugaan si himaa beeku. Jilbiibbatee qara'uu irra ture dhaggeeffatuudhaaf. Walumaa galatti hawaasummaa waan jedhan. Hawaasummaa waan jedhan kitaaba kana irratti sirreeffanna. Haala amala nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Akka maatummatti, akka hawaasummatti, akka oollatti. Egalee kitaaba kanaa sirreesse. Kanaaf waa'ee huquuqaa keessa jirra. Shari'aan akkuma dirqamallee namarra keessu haynillee ni jira. Akkuma dirqamnillee jiru mirgillee ni jira. Shari'aan Islaamaatu waan namaan galiin qaceellotti. Kana qaceellotti namaa galuu qabu. Diin al-Islaam jechuun diin waan manaama qollofamee taa'uu miti. Jaarraalee hedduu namatti bulchaa turte. Akkasii beek. Isin nuti amma eega isiin masgid dhiibanii masgidatti galchanii dhalattan isin. Masgiiduma garraan qur'aanuma masgida tattaa'u kana seetan amantii duba. Gara garaa dhiibamtee asi galte. Hawaasummaadha, oollummaadha, maatummaadha, diini, duniyaadha, aakhiraadha, diinagdeedha. Akkasii beek. Axwalu aayaa fi kitaabillah aayaatu deyn. Aayata keessa qur'aanaa keessa irra dheelaan ka waa'ee mogootaa dubbatu. Yaa ayyuha alladhiina amanu idhaa tadaayantum bideynin ilaa ajalin musamman faktubuuh. Waktubuu maal jedhan idhaa tabaaya'tum. Wa ashhiduu idhaa tabaaya'tum. Aayaanni bitii gurgurii haasawu. Liqii fi liqeessuu fi liqeeffatuu haasawu. Kanuma kalaami. Walii galtee fi walii mallatteessuu haasawu. Aakhiraa qofaa kun. Aakhiraadha. Bitii gurguriin aakhiraadha. Diinu duniyaa wal aakhiraa akkasi beeki. Beekumsi akka aqiidallee akkasi qabaadhu, itiqaadallee akkasi yaaduu barbaachisa. Akkasitti amanuu barbaachisa. Yoggaa huquuqa haasoynu, waan namoonni biroo waa'ee haqa namaa haasaweef, waan namoonni biroo waan mirga namaa haasaweef, waan namoonni biroo kana haasaweef, hoggaa seenaa Nabi Muhammadi deebinee sallallahu alaihi wasallam waan kana haasoynu, nuti angafa malee quxisuudhaami duuba. Kanoo kana kullu tashriicaat, seerri duniyaa irratti tumamu hundi isaa seera Islaamarraa horrojame, fiqii Islaamarraa horrojame. Dhugaan seen dhibbatti hammi tokko fiqii Islaamarraa horrojame, kun kaan itti dabalame. Akkasi beek. Keessaa fiqii Abu Haniifaa, fiqii Imaamu Maalik, warra Morokkoo kana, Maghribii fi Aasiyaa tun, mustashriqoonni biyya tana keessa karaa adda addaatiin duula maqaa barnootaatii fi maqaa adda addaatiin taasisaniin, irra guddaan waan aakhiraa fi ibaadaa jedhan nuu dhiisanii waan hujii fi hujmaata ta'e keessaa fudhatan. Akkasii beeku. Wanni takka ta ufitti tolchan hin jiru. Xibbii amma duniyaa wal'aansa ji'arratti ol deemtu kana, abbaan wal'aansa kanaa ummata Islaamaati. Ibnu Siinaa kitaabni isaa afaan ittiin hiikamin hin qabu duniyaa tanarraa. Doktoorran duniyaa guutuu jiruun kitaaba san irratti hirkatan. Kitaaba Ibnu Siinaa Alqaanuun fi Xibb. Jaabir bin Hayyaan qoradhaa laala, hayyoota Islaamaa. Maadhaa qaddama al-Islaamu lil'aalam? Mee Islaamni maal duniyaaf gumaache waan jiru keessa seenee ilaala. Waa hedduu gumaacha. Barnoota duniyaan amma barattu keessa illee qooda hedduu qaban. Akkuma waa'ee wal'aansaa keessaa qooda guddaa qaban. Hadaaraa silixaanee bara dheeraa jaaree hawaasni kun. Hoggaa Islaamummaa haasoynu, namni akka maal jettaniin waan haarawaa tokkotti akka hin fudhanneef hin jee. Waan kana hoggaa haasoynu, amantuma Islaamaatu akkanadha. Dhiibee namni akka isiin bulchiinsatti hin deebine, akka isiin deebitee bulchiinsa duniyatti lafa hin qabanne, duniyaan halkanii guyyaa hirriibatti dhabde. Maaliif? Seerri Islaamaa bulchiinsa deebi'e jechuun namuu darsa isaa guuratee guyyaa adii galatu. Ni galcha seerri hundi. Adeemsaa galcha beeku, uleen hin galchu. Uleedhaame dhiibbaaniimi. Seerri akhlaaqa wajji ijaarama. Ka iimaana wajji ijaarama. Ka adabaa wajji ijaarama. Ka amaanaa wajji ijaarama. Seeruma abbaa fedhee keessatti hin agartu. Ni katabe malee itti dalaguu hin dandeenye namni. Kun immoo katabuu dura itti dalagee, eega itti dalagee katabe. Akkasi beeku. Akkasi beeku. Kanaaf duniyaan waan kanaaf hawwite. Hadaaraa baalagummaan keessa hin jirre. Hadaaraan duniyaa bar diigamaa jirti, baba kiyya. Diigamtee dhumtee bar. Hadaaramoo baxraanaa fi bashannanaa qofaa bar wanni hafe, baba kiyya. Warri lafa kaayeewu yoom jiydi je'ee eegu jira, manni kun yoom nurra jiga je'ee eegu. Manni nuti jaarree duniyaadhaan karoorsaa jirru kun yoom jigaa yaa fi yaa salaamitti jira. Miskiinni immoo yoomuma salfii tana seennatti jira duuba. Kana rakkoon amma bara. Warri xabbasee affeele wanni kun iskabaardii ta'uuf deema jee sodaachuu jira duuba. Warri miskiinni immoo yoomuma salfuma isaanii tanaahuu seenna je'ee miskiinni salfii seenuuf hori'a. Abbaan ammoo manni kun jiguuf deemaa, falli keenya maal, seerri kun duniyaa hoogganuu hin danda'u yeroo muraasa booda je'ee irraa rakkatu jira. Sii galee qajellotti? Sii haa galu qajellotti? Dubbisii qara'i. Rabbi bakhiila sin godhin duuba. Waa hundatti arjaan hoggaa Islaamummatti deebitan bakhiila. Waa hunda ni dubbiftan, Islaamummatti hogga deebitan bakhiila. Osuma miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah miseensummaa tanaan jirru, amantirraa qul huwallaa sadeen, faatihaa, innaa axeynaa umrii kanaan jiraanne. Umrii kanaa namni kiristaanaa ka Harargee kana guddate hundi wa ilaahukumii fi faatihaa fi qul huwallaa na kijibsiisa. Ni beeka kismidaal irratti barate oguu kismidaal murru. Na kijibsiisi jamiil. Kiristaanni Harargee tana dhalate hundi Faatihaa beeka, qul huwallahu ahad beeka, du'aa'ii taasiyaa beeka. Azamallahu ajrakum jee. Na kijibsiise kan. Namtichi kun kan miseensa laa ilaaha illallah kunis hanganuma beeka. Maal garaagarummaan isaa? Hanga san namni islaamoo illee ni beeka. Kan nu keessa guddate. Warri nuti shiita fi marxoo uwwifne kun ni beeka. Ni beeka. Dubartii shiita uwwifne, dhiira marxoo uwwifnee beeka nuti. Akkasi beeka. Nuti ni raabsineef malee namarraa homaa raabsannee beeka. Laali gaafadhu deemi. Qul huwallah sadeen akka ati beektu beeka. Faatihaa beeka. Gizee kismidaal muranii fi gizee taaziyaa fooshaa hojii ta'an yeroo sana haffatu. Keenyas namtichi hangasuma beeka. Maali garaagarummaan isaa? Maali faayidaan isaa? Woo waa dubbisa. Kitaabni magaalaa tana guutee jira. Afaan hundatti islaamarraa kitaab ittillee amanuu baattan dubbisaa baradhaa laanuma laalaa. Dirqamaami waan achirra jiru sanii dalaguun barachuun ammoo barbaachisaadha. Yoo sirraa gad fuute iti dalayda, yoo sirraa gad fuudhuu baate ni dhiifta ufii diina dhugi jedhe ammoo waa baratte khasaaraa hin qabdu tu. Dubbisi islaamummarraa. Dubbisi. Nama shahaadaa qabsiisanii hono harawwee harawwee. Mucaan dargaggeessaa guyyuu himaatin oola. Ijoollee islaamaa wajjin deemuu shahaadaa na qabsiisaa jeen jedhe. Islaamawuun fedhaa jedhe. Maal akkasaa turee bareedaa jedhanii fuudhanii sheekha bira fidan. Islaamessuu hin danda'anii beeku. Hin beekan ofiifuu. Shuuf waan inni deemu waan ittiin amanneen deema. Waan keessa hin beeyneen deema. Fidanii sheekha bira fidan. Hayyee odeessaa dargagoo maaliif dhuftan maal haajamtan? Wanni dhufneef sheekha obboleessa keenya kanaatu islaamawuu fedhee akka islaamessituuf si bira finnee jedhaniin sheekha. Jennaan gurbaan islaameessuu fidan harka baase. Hayyee maal jetta abbaa? Sheekha nuti hundinuu wajji islaamaami haarawuma nu islaameessi jedhe. Dhugaa isaatii beek. Waa takka isaan illeen islaamaami sheekha wajji nu islaameessi jedhe. Na islaameessaa je'eetiin akka itti na islaameessan wallaalanii si bira na fidanii isaanis waa islaamaami wajjum nu islaameessi sheekha jedhe. Kana nutiin kun amma kan islaamummaan namaaf nu eeggattu ilmaaniin qaba jettee islaamummaan nu eeggattu nuu kanatu. Namni nuu kana ilmaanii qabu, namni nuu kana miseensaa qabu hangam takka taayba baya, hangam takka laga ceya. Hangam takka ceya. Kana asumarraa isinuu shalaguu dandeessan. Asumarraa gimmitii godhaa. An waan isiniin jiru akka nama sagantaa ufitti nama yaamutii miti. Sagantaa Rabbal Aalamiinaati. Ani dubbisaan isiniin jaadu. Qara'aa waa'ee Islaamummaa. Dubbisaa kitaaba Islaamummarra barreeffame afaan hundaan jira. Bitaa dubbisaa. Carraa Ramadaanaa kana fayyadadhaa dubbisaa. Wanni namni namaa qixurra waan ija ufiitiin arganir akka ija tiyyatti naa kajeelu hin jiru jette jedhan sareen. Saree kajeeltuutu akkas jedhe. Saree kajeeltuu jechuun saruma teenya ta Afrikaa fi Aasiyaa tana tun saree kajeeltuudha. Sareen ummata Rasuula immoo kajeeltuudhaa miti. Yoo namni ala deemu nama wajji makiinaa keessa teessi. Yoo mana galan firaasha mataa sii qabdi. Kanuma akkanaa miti. Nyaanni raashinni itti yaadamee supparmaarkeet dhaqee ka isii jira achii bitamaaf deema. Idan sareenis tam ta fitina jirti. Sareellee eega sareellee nama godhuun hin oolin Rabbi saree Afrikaa tana nama hin godhin. Kata bidaa sii baafata. Saree baree Uffata itti uwwisanii manzaraatti kaayanii makiinaa keessa kaanii deemtu argee tokko ah nawa silaa saruma tanallee ta'ee jee jee ee miskin warra biyya san warra kana beektu warra rafullee wannii manaa muka warra yoo rafellee achi manaa musan biyyuma faranjii yoo baaragellee biyya faranjii warra sanirraa silaa saruma biyya faranjii tanallee ta'e nan wallah Ati sarellee sila sarellee taate tama dikirraa lafee qoqortu san taata malee tanan taatu jee jedhu. Eski akka inni godhe garte ati sarellee silaa taate tanuma dikirraa lafee qoqortu san taata malee tanan taatu jee jedhu. Nama saree ta'uu hawwe walaqad karramnaa banii aadam oduu jiru sareetti hawwuunu dura darajaa du'aati du'u. Sunuu du'aa beek uf dhabuu jedhaniin uf dhabee beek namni hogga uf dhabe akkana taate. Namni hogga uf dhabe jiruu jireenya keessaa uf dhabe baruu barsiisuu keessaa uf dhabe. Bulchuu fi bulchiinsa keessaa of dhabe, hojjetee hojjechiisuu keessaa of dhabe, maaliif saree ta'uu hawwite jira? Uf dhabe, laalee uf dhabe. Galee amma kolkoloo saree waan hawwinu nuti. Nabiin ijoollee akkamiin laala sallallahu alaihi wasallam? Amma kana laala. Dhiyoo tana waa hedduu dabarsinee turre. Hariiroo Nabii fi sallallahu alaihi wasallam ilmaan isaatii fi ilmaan akaakoo ta'uuf jidduu jirtu waan akkasii bareedu, waan akkasii kabajaa qabu, waan akkasii mi'aawu, waan akkasii ulfina qabu takka hin agarre. Laallee dabarsine. Amma har'a maal laalla? Mee mirga daa'immanii waan jedhan. Waa'ee daa'immanii Nabiin akkamiin laala sallallahu alaihi Akka shari'aa Islaamaatti daa'imman akkamiin laalama? Yaa daa'imman akkamiin laala? Fooqii abbaa darajaa sadii ijaaree nam lamaa keessa galan. Miskiina wallaahi. Zamana zamana haa baasu jedhanii. Abdii ture ilmoon, abdii ummataati ilmoon. Ta amma garaa gabbuute daa'ima taate ufiifuu shafa taate ni guddatti hin beeyne, abdii irra kaayattee guddifti haati. Isaan nama akkamittiin haasa'u jira. Numa beeyte mana haasa'u kana. Lakki isinii numa galaa. Ee gaarii yoo isinii gale. Gaarii bar. Haadha tanarraa yoggaan haasa'u namni haadha biratti hin guddatin maalitti beeka waan an haasa'u kana. Fayyuma ee jettan malee. Dulloota kanan beeka'an. Abshiir haadha hoggaa jaarsi jaartii miidhe sabbari obsi waa xiqqoo si hafe ilmoo teetiin keessaa si haa baasu. Akkasii bar ilmoof sabbarte haati. Ilmoon abdii tana hawaasa tokko biratti. Zahratul hayaati duniyaa wa ziinatuhaa. Manni ilmaan hin jirre horii yoo ji'a jala dhaabbate hin bareedu. Nama hedduutu rakkatee Rabbi duniyaa tana ilmotti naa haa jirjiiru, Rabbi naa kadhaa jedhe. Duniyaa tana Rabbi ilmotti naa haa jirjiiru. Raafuu nyaadhee ilmoo qabaatuu naa wayya. Kanuma kanaami. Ilmoon beeknu bari ilmoon bilaashumatti eree namni kun fuunaan numa dhalatte hedduutti yaaddoyne namuma dhabe qofaaf beeka duuba. Cufa nama ilmoo dhabee rakkatee Ramadaana baranaa kana odoon dabarre Rabbi ilmoo isaa haa kennu duuba. Yaa Rabbi guyyaa tokko odoon ilmoon dhunganne duniyarraa nan galchin nama ju'utu jira. Nama jaarsaa jaartii wal jaalatu ilmoo dhabuu qofti jiruu isaanii booressitee jiraa beeka. Ramadaanuma baranaa kana. Guyyaalee hamma hafe kana keessatti jara san Rabbi ilmoon haa gammachiisu. Gaarii beeka. Warra argatee itti wallaalellee gatii ilmoo Rabbi isa haa beeysu. Ziharatul hayaati duniyaa wa zinatuha wa hum bahjatun nufuus, waan qalbiin namaa itti gammadu, wa qurratul a'yun. Rabbanaa hab lanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa qurrata a'yuni. Rabbiin anbiyoota ergee zurriyyaa godheef, jaartii godheef, hortee godheef. Namni hortee hin qabne hawaasa keenya keessatti mancita jedhanii nama farrisaadha jedhu. Akkuma hawaasattuu namni hormaata hin qabne, namni ilmaan hin qabne beeytaniimi. Ilmoon nama bareechiti. Zahratul hayaati duniyaa. Waqad naalat haadhihi al-marhala, sadarkaan ijoollummaadhaa tun dhugatti nabi biraa argatte, min cinaayati rasuuli sallallahu alaihi wasallam, xiyyeeffannaa Nabi Muhammad irraa, annasiib al-awfa, qooda guddaa argatte. Sadarkaan ijoollummaadhaa tun xiyyeeffannaa Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam ijoollee irra xiyyeeffate. Hoggaa dhufe assalaamu alaikum jedhan, ijoolluma gandaa ta lafa taphattu tana nabiin irra salaammata. Ijoollee irra hoggaa dhufe assalaamu alaikum jedhan. Guyyaa tokko beeraa fi dubartii, joolle fi dubra aruuza tokko cidha wahii tokkoon deeman arge, ni dhaabbate duuba. Maashaa Allaah, ani isinirraayi isinis narraayi jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kana wakkalaami isinis anarraayi anis isinirraayi, isiniifin jira naaf jirtan, akkana wakkalaami. Xiyyeeffannaa itti kennan, joolluma gandaatu xiyyeeffannaa kennan. Yoggaa isaan imalaa galan ijoolleen oriitee afaan baate. Hoggaa ijoolleen oriitee afaan baate kaan fuudhee farda gama duraa kana kaaya, kaan gama boodaa kana kaaya, kaan asirratti qaba. Hanga fardi gaalli bakka irra qaban dhabe firraa dhiisan. Ijoolleetu dura simata hogga isaan galan. Sheeyni kabiirri ganda jiru yoo ijoolleen si baqatte gizeen darsa kee hidhadhu duuba. Ministeerri si himaa beeke. Dhuguma si himaa beeke. Yoo ijoolleen daa'imni si baqate meeshaa tee dachaafachuu eegali ati duuba. Le'annoo guyyaa tokko numa deemta atiin kun. Kanuma kanaaf akka booda hatattama sitti hin taane meeshaa dachaafachuu eegali. Ijoolleen irratti xiyyeeffannaa kennuu barbaachisa. Daa'imman jechuu kiyya. Daa'imman jaalala agarsiisuu barbaachisa. Sheeyni gandaa kun keessaa'uu daa'imman jaalala agarsiisuu qaba. Abbaa amantii waliin jaami namni nuti abbaa amantiillee waan jaan keenyatti abbaan amantii nu biratti namuma laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah namni jee hundi abbaa amantiiti duuba. Kana akkanaa miti. Sheeyni hundi ijoollee ufi dhiyeessuu qaba. Ijoolleen sheekha gandaa kana jaalatuu qabdi. Kana eenyutu uuma? Isaatu uuma. Ijoollee assalaamu alaikum akkam jirtan? Ati quraana qaraate? Ati eessa qaraata? Ati maaliif jirta? Haasawa inni itti haasawu kanaatu ijoollee itti dhiyeessa. Daa'imman xiyyeeffannaa itti kenne Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'awjaba huquuqan 'aziima lixxifli dirqama taasise Nabiin sallallahu alaihi wasallam mirga daa'immanii dirqama waan namarra taasise qaba. A'zamu maa fiihaa annahaa ihtammat bihi qabla wilaadatihi osoo ilmoon sun hin dhalatinuu xiyyeeffannaan kennamaa ture. Wa qabla an yasiira janiinan odoo ulfan ta'in duraahu jechuudha. Maali sun? Arrajulu almuqdimu fa'amara annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam arrajula almuqdima ala zawaaj nama fuudhaa deemu tokko biikhtiyaari zawjati saaliha jaartii gaarii filatutti ajaje nabi sallallahu alayhi dubbiin achirraa haadha. Dubbiin ilmaanii Eeguma ilmoon dhalatte qofa yoo uf biratti garte dogoggoraa beeki. Dubbiin ilmaanii haadha filachurraa kaati. Ajaje Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaati diin haadha diin qabdu, haadha ibaadaa qabdu, haadha qaceeltuu, haadha Rabbi sodaattu jechuma gabaabdutti. Gizuma dura fuudhuu deemtu haadha tana filuun ilmoo sanii yaaduudha jedha ilmoo ganaa dhuftuuf. Gartee amma manni kun bu'uura bareedaa kanarra ijaaramnaan waan asii gaditti awwaallee waan beeynuuf boonnee asiin fooqii ol dabaluu dandeenye. Kanuma kanaafi waan jaarmeen kun toleef jechuudha. Wly jaarmeyni as duubaan dhufu asumarratti ijaaramaa deema. Jaarsaa jaartiin bu'ura lama jabaa jiruu jireenyaati. Yoo bu'urri kun dhugumaan cimaan ta'in wanni as boodan dhufu hundi laaftuu taati. Amma si galee maal jee Nabi sallallahu alaihi wasallam tunkahu almar'atu li arba'in dubartiin waa afurii fuudhamti jee. Limaalihaa, horii qabaatuu, walihasabihaa, maal jedhaniin shanyummaa warri isaanii warra wayyaa ta'uu, wajamaalihaa, bareedumina isii, walidiinihaa, diin isiidha. Maal jechuudha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka hoga kana jiru amma tunkahul mar'atu cufti warra hadiisa kana sharhii godhu shurraahni hadiisa kana warri hiiku akkana jechuun nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam xiyyeeffannaan ilma namaa hoggaa jaartii irratti xiyyeeffatu jaartii fuudhuuf deemu Waa afran kana uf dura qabee deema namni jechuu duba aadatan. Dubartiin hawaasa tokko keessatti ka ittiin ka barbaadamtuuf ka namni fuudhuuf itti xiyyeeffatu yoo waan afran kanarraa tokko qabaatte. Horii qabaatu, bareedumina qabaatu, kana hunda walirratti qabaachuun nama tokko tokko ka Rabbiin rahmata isaa godhe malee waa hunda walirra qabaachuun rakkisaadha. Tokko qabaatanii lama qabaatuun ni mala. Tokkollee kan qabnellee numa jiraa beeke tokko akka naan jee yaa sheekh jaartiin tiyya tun waan afran kitaabni ni fuudhaniif jeesan takkallee hin qabdu. Ee miskiina nama rakkate bar wallahi takkittumallee hin qabdu. Rabbi si haa gargaaru jechuudha. Namni bultii rakkatellee dirqama nu wajji mari'ata. Dirqama isaati. Marii goonee kararra keenya. Aboo sabbarii abboleessoo akkana godhi bar yaa sheekh wahuma afran silaa kitaabni jiru sanillee bar tiyyatuun takkallee hin qabdu jedhe. Ee miskiina wallahi. Aadaa ilma namatti namni hoggu fuudhuu deemu waan afran kana bu'uura godhata. Intalti takka horii qabdi ni barbaadamti. Qabeenya qabdi namuu fuudhuu fedha. Gariin bultiif barbaada. Gariin ammoo qabeenya san caccabsatuuf barbaada. Hanga taate irraa caccabsadhee guyyaa isiin fincilte biraa deema minaa gabban jee ka barbaadus tuulaadha. Dubartiin uf eeguu qabdi. Keessaahuu dubartiin maallaqa harkaa qabdu yoo jaarsa qabaatuu baate uf eeguu qabdi. Cufa namatti nikaa hidhaa ooluu hin qabdu. Rabbii isii kadhattee namuma dhugaan jiruu wajjiin dhiiban eeggatuu qabdi malee anaa dhiira beeka irraayin caccabsadha jee ka deemu jira. Anaa beeka na gaafadhu jira. Irraa caccabsatuu ka barbaadu jira. Horii, shanyummaa, bareedumina namni kanaaf aadatti maal ta'e mikirfoonni kee kun? Namni bakka maassaa jiran sana laale bakka maassaa godhu kana hanga. Waan hanga kanaafi namni waa fuudhaa jedha. Ammoo fadfar bizaati diin. Intala diin qabdu filadhu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ati afran kana keessa xiyyeeffannaan kee diin haa ta'u jedhe. Namni wanni jaartii barbaaduuf bareedumina, qabeenya, warra warri isiidhaa nama jabaa ta'uu jechuudha. Diin qabaatuu jechuudha. Ati hadaraa wannin sii dhaamu yaa nama aqlii qabu fazfar bizaati diini ta diin qabdu barbaaddadhu taribati yadaak goggogi akka jaan san hongawi ta diin qabdu barbaaddadhu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo waa fuudhuu deemtu nama hin fuudhiniifin hima. Namni fuute immoo sabrii Nabi Ayyuub Rabbi sii haa kennu. Ani maaltu na dhaqe bultii namaa keessa. Namni duruu waan fuudhe fuudhee dabre. Wanni ati barbaaddu sabrii Nabi Ayyuub Rabbi sii haa kennu. Jaartii tee jabeeffadhu wajji jiraadhu. Namni immoo amma duran fuudhiin hadiisa kana jala deebitu. Namni guyyaa fuudhuu deemu bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareeduminni kun darajaa duratti jaartuma san sirratti shiftoomsa. Sirra bareeddin jaartiin tun. Guyyuu uf tuulutti qaba. Laa tazawwaju nisaa li jamaalihin. Nabiin akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Bareedumina xiyyeeffattanii intala takka hin fuudhinaa. Bareeduminni isii sun isinirratti mataa jabeessutu malaa jedhu. Nin bareeda, dirqama na jaalata, na jalaa hafuu hin danda'u jechuu waan beektuuf gaalee sissuuyti shiboo asitti gaale. Akkasi katabadhu naan si hima. Hallettuu eessa abbaa isaa dhaqaami narraa gara dhaqu hin qabu jechuu beekti akka inni isa jaalatu. Izan gama jallinaa isii kaasa. Gara mataa jabaachuu kaasa. Bareeduminni guyyaa tokko ni kuta. Bareedumni nama wajji ture eessa garte ati? Dilli dullootaa amma fuulli sun ture kun guyyaa tokko kam ture? Akkam ture dulloonni kun ka amma fuulli isaa namni laaluu sodaatu kun zamana tokko akkam tureen jedhe. Zamana tokko nama bareedaa namni laaluu ture jechuudha. Horii jecha hin fuudhin horiin ni deema ture. Bareeduminni Rabbi namatti hin firin asumaa gabbaatee baajaji takka ga'u yoo si goote fuulli fokkateera. Hangasuma fokkatee bara fuulli. Akkasi beekna. Gaafa fuudhuu deemtu yoo diin bu'ura godhatte wanni bakkarraa hin deemne ta zamanni hin jirjiirre haalaa amala bareedaa fi diin qabaatuudha. Wanni qabeenya jaan, wanni aangoo jaan, wanni horii jaan tun waan namni guyyaa keessaa argachaa deemu. Bareedumina zaahiraati fi bareedumina keessaati fi ka gubbaa jedhanii jira. Bareeduminni keessaa haalaa fi amala, diin. Bareeduminni gubbaa ka isin hundi beektan kana. Ka koonkonaa, ka rifeensaa, ka morma dheerinaa, ka maarroo gabaabinaa. Oh, lakkaawi kana siitu beeka kana kitaaba. Kana hoogganaa. Kana siitu haffaze baabaa kiyya. Kana hoogganaa. Siitu narra haffaze kana. Kuni kana bu'uuraan godhatu namni hogga fuudhu. Wala amatun sawdaa kharqaa zaatu diinin ahab khayrun jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gabrittii fungaa fungaa ni beektaa mi? Fungaa diin qabduutu namittii diin hin qabne irra caala jedhe. Kuni bareedumina keessaati. Yoo Rabbiin iimaanaa fi qabeenyaa fi bareeduminallee bakka takka irratti intala takka irra waliin sii qabe, Allah wanni hafe hin jiru kuni dubbii milkiiti. Yoon kaan ammoo ati wanni bu'ura godhatuu qabdu hogga fuutu haala bareedaa akhlaaqa islaamummaa jechuudha. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuhu. Walii galle waliin galle. Akkasin laala. Diin bu'ura godhadhaa. Fuula bu'ura hin godhatinaa, bareedumina fuulaa, daalachummaa fi gurraachummaa bu'ura godhattee hin fuudhin. Diin laali, akhlaaq. Ani waa sii dhaama. Waa sii dhaama akka nama jarrabetti. Akhlaaqni diin hoggaa jennu dirqama nama Qur'aana khattame yookaa hadiisa qara'e jechuudhaa miti. Kitaaba kiyyan sii hima beeki. Kitaaba kiyyan sii hima ammaa sitti. Nama diin qabu jechuun nama adaba qabu ka diin jaalatu jechuudha. Akkasi qabadhu. Yoo akkas ta'uu baatte mala dubra na bira qara'aa ture hogga na bira seenu hijaaba uffatee sun hogga na biraa gahe feestalatti qabatee deemuun argee bara. Yoo qaraatii ka jettu taate qaraatii qara'uu qofaa miti. Uumaa Rabbiin akhlaaqa bareedan nama uumatu. Nama akhlaaqa bareedan Rabbiin uume san ka diin jaalatu ni barsiifta homaa rakkoo hin qabu Qur'aana ni qaraasifta. Sii galee? Naafuu hin gallee sii gala. Amma dhageessee waan isin jeeqan. Diin bu'uura godhadhaa hogga waa barbaadan. Diin amala haalaa fi amala bu'uura godhadha. Taan ammoo hin kakadhu akka Rabbiin sii guutu shakkii takka hin qabu. Horiin akka si dhufu. Horiin bakki inni barbaadu jiru ganduma tole barbaadu jira. Ho ganduma tole dhabee ala kana tattaa'u jira. Satun wanni ufiifuu wal hin taane ani eessan ol seena jeetuma tattaa'u jira. Yoo ati wal taate immoo numa dhufu. Nama wal ta'eetu rizqii dhaba takkaa kitaaba akkasii qara'ee hin beeku ani. Imaan akkasillee hin amanne ani. Namni wal wal hin galle immoo rizqiin ta mana jirtuu nu ni baati. Jaarsi ni hiraara, guyyuu ni cinqama, manaa sooketa itti jira, meeshaan isaa odoo asiitti fiigu yoo fedhe Sa'idoo kanatti makiinaa nuuf dhawa. Jaartii yaadu jira waan biroo quban qabu. Horiin wal nyaataa deema. Horii wal nyaataa deema. Horiin jaarsaa jaartiin toofiiqa hin qabne katabi arran si hima guyyaa tokko arguuf teessa nyaadhamaa deema wal nyaata. Namtichi kun hamileen hin dalagu. Manni isaa jeeqamaadha. Kasaaraan oduma inni akka taa'u walakkatti guyyaa tokko waan fide kasaaraan itti buuti. Kana hundaa'u guyyaa dura manaa gad fiigu san si malee naan dhalanne jee waan argerra bu'ee ee miskiina wallaahi. Umrii asitti ciqileen boo imimmaan ofirraa haquu teessa kanaan yoo waan an amma an siin jiru kanarraa gorte ciqilee kanaan imimmaan haqatuu teessa dhiira meeqa jilbaan lafarra deeme an kanin siin jiru sujuudee lafarra deeme odoo sujuudee illee milkaa'e maal qaba sujuudee samii allallee dhabee achumatti hafe kata minaan si himaa jiruun si himaa beeka odoon hubatin qubaan gubatin. Humna teetiin deemi, nama diin filadhu, Rabbi si milkeessa. Kamaa amara zawjata bi ikhtiyaari zawjiha, jaartillee jaarsa filadhu jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namatti heerumtu kana alal micyaari wal asaasi nafsi qiyaasuma jaarsi jaartii itti filate sanitti isiinis namticha itti heerumtu kana firraa laaluu qabdi. Idhaa khaxaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuh. Nutilleen itti sharrakan, haadha abballeen itti sharrakan. Bultii intalaa tana hogguu wajji jaarru itti sharrakan. Yaada wajji kennan. Namni diin saatiif jaalattan, ka amala saatiif jaalattan yoo intala teessan kadhate kennaaf jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkamitti jechuun kun maal jechuudha? Yaa akhi hawaasni kun baay'inaan namni wal fuudhu namuma wal beekutu wal fuudha. Akkasii bar baay'inaan zamanuma kana olii gad oriitanii bakka gartan hundatti fuudhaa deemtan malee akkasii ummanni Rasuul wal beeka. Mucaa intala isaanii dhufate kana mucaa kana beekan, warra isaanii beekan, fira isaan beekan. Mucaa ganda keessatti haala bareedaa qabu ka beerri gandaa hundi du'aayii godhu. Ah, aboo silaa mucaan akka kiyyalee akkuma ka abaluu kana naa ta'e. Mucaa kana Rabbi isa haa guddisu. Mucaan kabajaa qabu ka akkanaa ka hawaasnaa keessatti kabajaa qabu. Kammoo masgiinni isa beeku, ka gandi isa beeku. Masgiidatti kabajaa qabu, gandatti kabajaa qabu. Intala tee yoo dhufe kennaaf jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee kennaaf jedha. Yookaan illee namni wal gaafata hoo mucaa kana maal irraa beeytan mucaa tokko nama wal beeka akhiru zamaan. Miskiina. Mucaa Facebook irratti beekamaa ta'e miti. Mucaa qilleensa irratti beekamaa ta'e miti. Mucaa lafatti beekamaa ta'e. Na duraa hin dogoggorin hadaraa. Dubri si harkaa kute mataa dhaabdee teessee na biratti hin kokkofleen duuba. Hin kokkofleen kutan si harkaa kute. Mucaa beekamaan an jiru mucaa lafatti ka lafti beeytu, ka ollaan beeku, ka aaliin beeytu, ka masgiidni beeku, ka hawaasni isaa beeku kana mucaan beekamaa malee mucaa Facebook irratti beekamaa ta'e mucaa online irratti beekamaa ta'e. Yaa waylanaa nun qaraasisinaa gara gartan olii gad yaatanii. Amma si galee? Namni diin qabu kun hoggaa isinit dhufu fazawwijuuh. Yookaan namni waa bilbilu ee miskiina wallah. Qur'aanallee qareetiin jira, an nama akkanaati, salaanni natti hin qadaa'u, kana wa kanaami. Ati nama of arrabsu eessa dhageessa? Yogguma amma isiin teessu tilifoonni qalaw jee way ajaa'iba rabbi anumaa qur'aana banee taa'u kanuma tilifoonni miskiina wallah. Anumaa qur'aana kana jiru tilifoonni keenya bu'e. Wal sossobiina wal sossobaat ulaa'ika hum badiisaati. Ilmi diin beekan jechuun kan hin jiru kana malee. Wa illaa taf'aluu, yoo namni diin qabu hoggaa isinit dhufe, namni amaanaa qabu isinit dhufe, maal intala kennuuf bu'urri kee maali? Fuudhuuf bu'uraa jira. Kennuuf yoo wanni ati bu'ura godhattu maali? Baay'inaan nuti wanni bu'ura godhannu, aboo mucaan kun hojii qaba. Mucaan waa dalagaa wayii ni qaba. Beekama waa beeku. Namni intala waa hojii hin qabne intala takka akka itti bulchilleen ulfaataadha beeku. Gaafiin tun hamtuu tiyya hamtuu jechuu kiyyaa miti. Bu'urri nuti intala irratti heerumsiifnu immoo kana ta'uu hin qabu. Ufiif hin dhaqee akkas naan jedhanii bara. Maal dalagaa hojii qabaa naan jedhanii bara. Gaafa garii ustaazaan jee dhufira. Tira dhawaan tun waan wayyaa ustaazummaan isin dalaydi jiru. Bakka birootti namni ustaaza si jalaa hunda gahu beeku. Dirra waan tun wayyaa ustaaza jennaan maashaa Allah ma jedhan ture. Fuusise nama hedduun akkasii fuusise ustaaza. Ka ustaaza ililleen dhugumaan ustaaza gandan sobnee beeku. Asii galee maal hojjataadha dura wanni si gaafatan. Salaatallee namni takkaa na gaafatan jiru. Bu'ura waan akkanaa bu'ura godhachuun kana bu'uran godhatan naboo namtichi kun dura nama nagaa bulfaa ta'a intala tana. Kanaaf bar lammiin tiyya akkas turtee bara. Aboo nama akkamii mucaan intala bulfataa. Akkana gaafataa ture abboonni kiyya. Nama intalatti kennuu ta'u waraabessatti foon feene moo hattuudha zabanyaa goone moo kana wa kalaami akkamiidha lammiin ka gaafatu moo mucaan gossam yoo fagaate eessumni isaa yoo eenyu lafee gaafata kiyya lafee barbaada lammiin tiyya lafee barbaadaa ture moo mucaan warra eenyuti yoo beekuu baatan moo ilma baluu baluuti moo gostam gosa tana eessumman isaa yoo eessumman isaa warra kana maashaa Allah kennaniif intala. Namni bulchuun danda'e duraanumaa fuudhuu dhufaame akka itti bulan isaa beekan itti kennan. Jiruu hujii bu'uran godhatan. Yoo namni diin qabu isinit dhufe hanqina biroo qabu immoo hujii harkaan qabu yoo qabeenyi guddaan akkasitti inni qabu hin jiru, mana hin qabu, mala ni qaba immoo mana hin qabu, mala ni qaba kan okanaame. Namni akkanaa dhufee nama nagaati, hanqinni isaa akka namni fedhu asuma cinnaa laakii miti, naggaadee cimallee miti, anastanyaa naggaadellee miti, namuma jiruu isaa jiraachisu ka ijji wadi'aaf. Ni dhoorkatan intala duuba. Hin kennu jarri. Maal nyaachisaa jedhan. Yoo namni amaanaa qabu hogga isinit dhufe, namni diin qabu isinit dhufe intalatti kennuu baattan, takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabiir, badii guddoo uumamaa beekaa nuun jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diin bu'ura godhannee yoo kennuu baanne, haalaa amala bu'ura godhachuu yoo baanne hogga intala kennu. Horiin hama jechuu kiyyaa mi beeku. Namtichi maallaqa qabaatuun, mana qabaatuun, mala qabaatuun, makiinaa qabaatuun abaarsa jechuu kiyyaa mi beeku. Ammoo bu'urri nuti intala itti heerumsiifnu san ta'uu hin qabu. Waan san irratti san dura bu'urri namtichi qabaatuu qabu diin qabaatuu qaba. Wanni kun tirfiidha. Horiinis ni kuta, aangoonis ni kutti, wanni hundi ni kutti. Booda namtichi mee dhugaa sii himuu mee qacellutti. Dubbillee waa dubbii fuudhaa heerumaa miti ansumatti hima dhuga. Li'annahu maal godha anumaatti hin kafalu atillee naan kafaltu. Anillee homaa itti hin kafalu. Namni hogga dura walitti as yaa'u kana hundi isaa afaan isaa bareedaa, haalli isaa dhibbaa dhibbatti bareedaa fakkaata obbolaatti. Guyyaa wal bira dhufee harka keessa wal naqatee akka itti qaben beeka waliin jedhe. Guyyaa san ka buutitis buutii isii as baafata, ka qeerransaatis qeerransummaa isaa as baafata, ka waraabessaatis waraabessummaa, ka jeedallootis jeedallummaa uumaa Rabbii isa uume santu as baya duuba. Hanga wal xalafuu deeman ammoo namuu ni fakkeeysan. Hogga takka harka wal naqate waraabessi waraabessummaa isatti deebi'e. Leencinis leencummumatti deebi'e. Adurreenis adurrummatti deebi'e. Uuman isaa adurreedha jechuudha. Uuman isaa waraabeessa. Kaan ni fakkeeyse. Ka fakkeeyse kun ni kute, waraabeessuma kanaa fuula kee dura taa'ee ture. Akkanaa beeki bultiin, akkanaa beeki gilli akkana zeeroo ta'e kun akkana ta'ee beeki. Yoo bu'urri hanga fedhellee ta'u akhlaaqa bareedaa ta'e, naamusa ta'e, adaba ta'e, diin ta'e horiin dhabamus, aangoon dhabamtus, dhukkubni bu'us, balaan buutus jarri kun nagumaan waliin jiraatu. Nuti galee naguma wajjin. Namni ganaa ilmoo horuu deemus akkasii haa laalu. Fitnaa argamaa jabaadha. Waqad ictubira ikhtiyaaru zawjati saaliha haadha bareedduu jaartii nagayaa bareedduu filachuun kun laalamee jira min huquuqi xifli haqa ilmoon qabdu abbarraa jechuudha. Ilmoo haadhuma agarterraa ilmoo dhaltee ilmoon sun umrii ni azabamte. Akkamitti azabamte? Namittiin hogga xiqqoo si wajjitti deemte irra guddoo waan isiin gootu bultii san diiydi. Diiydee kutti gara Rabbii kutti. Mucaan sun rakkate moo rakkate? Intalti sun rakkatte moo rakkannee jawoo intalti haati kutte sun. Atillee wajji rakkatta. Mucaan booda komii Abbuma kiyya Rabbi jazaa isaa haa kafalu bakkuma argetti na dhalee isaatu akkana na gudeeda umrii numa abaaramta qabriitti illee ati. Haqa ilmooti haadha nagayaa irraa ilmoo horuu qabda ikhtaaruu linuxafikum innal cirqa dassaasa hiddi kun hattuudha hadaraa bishaan keeysaniif bakka filaa jedhu akka sareen ta'in bakkuma agartee fincaanaan deemin akka saree kolkola. Ish maal jettan? Sareen ta'in obboleessoo saree bishaan keessaniif bakka filaa. Hiddi hattuudha. Hiddi kun hattuudha. Hiddi lammii keessaa achi deemee waan bara dheeraa hatee ilmoo ta'e akkas godhee sitti as baasa. Diin bu'uura godhattee diin filatu qabda. Fashalli duniyaa dhibbarraa hangi tokko jaarsaa jaartii haala amala hin qabneetu sababaa bultii diiguudhaa ta'e. Baay'inaan dubartii akkaa gara hin qabneetu jaarsallee diigee, ilmolleen fashaltee, jiruun fashaltee akka itti wal'aanan dhabde. Akkasi beeku. Walaa rayba anna haadha al-ikhtiyaara filannaan tun tajaartii filatan wadhaalika al-asaas bu'urri isarra dhaabbatanii ka heerumuu fi ka fuudhulleen filatu kun min sha'nihi faayidaan isaa an yacuuda binnafci attaammi bu'aa guutuu fida wal maslahati al-mubaashira maslahaa qabatamtuu taate ala xifli ilmoo irratti fida. Tolinni haadhaa tolinni abbaa haga dandeenyetti mucaa intala itti kenninus filannee intala fuunus filannee filmaata kanarratti bultii jaarra. Bu'ura bareedaa lafa keenya jechuudha. Faayidaan bu'urri har'a nuti tolchine kun yacuudu binnafci taammi deebisee maal kenna? Bu'aa guutuu tahe maslahaa qabatamtuu taate mucaa kanaaf kenna jechuudha. Ilmoo ganaa as booda dhuftuuf jarri lamaan bu'ura bareeda irra keenyu kun ilmoo sanii bu'aan isaanii ilmoo san fayyada. Alladhii yakuunu thamarata haadhayni zawjayni saalihayn mucaa bu'aa jaarsaa jaartii gaggaarii kanarraa argame kana mucaa kanaaf faayidaa liyansha'a ba'da dhaalika mucaan kun ni guddata fi usratin maatii waduuda. Maatii jaalatamtuu, mutahaabba, wal jaalattu, ta'iishu fi dhilli ta'aliimil Islaam. Ijoolleen mana nigirtii keessa guddattee fi ijoolleen mana qabbanaawaa tasgabbaawaa keessa guddatte akka tokko hin taane beektaa? Dhiibbaa guddina ilmoo irratti qaba. Yaa'iin guyyuu haati fi abbaan mana keessaa godhan mucaa lafaa ilmoo lafaa ol deemtu irra dhiibbaa qaba. Kanaaf warri tarbiyaa ilmaanii akki jedhan Haadha abbaan yoo waan isaan wal moromanillee jiraate ilmoorraa achi bahanii wal moromuu qaban. Waan irratti haasawanii wal amansiisanillee yoo jiraate ilmoo fuuldura ta'anii akka wal hin moromne, ilmoo fuuldura ta'anii akka wal hin lolle, ilmoo ofirraa takkaan achi baasanii takkaarraa achi bahanii Guddina ilmoo teetii keessatti yaa'iin nigirtiin amma ati mana keessaa haadha fi jaarsaa jaartiin taasisan kun ilmaan guddachaa jiru irratti dhiibbaa guddaa qaba. Intaltinis boru akkuma aayyoon tiyya gooten godha jetti. Mucaanis akka abbaan kiyya aayyoo tiyya bulche asirraa qara inni akkasi bulchuu deema. Basii galee? Tanaaf maatii tasgabbooytuu keessaa dhalatuun tasgabbaawaa nama gooti. Maatii tasgabbii keessa guddatu hadaraa wanni isinii dhaamu mana keessan mana yaa'ii hin godhinaa. Mana keessan mana nigirtii hin godhinaa. Bakka ufiifuu bakka itti dhabde tanatti ilmoon horiin ammas teessee ufiifuu bakka dhabde manni kee ufiifuu kan nigirtii ta'e kanarratti ilmoo hortaa teessee masa. Kana qaceellotti ofirraa eegaa ilmoo fuulduraatu bada. Thumma innahu idaa hamalat al-ummu bit-tifli hoggaa haati ilmoo gara qabatte faqad ajaaza laha ar-rasuulu sallallahu alaihi wasallam yoo ilmoon sun isitti guddate miidhaa irra fidu ka taate ajaaza laha al-fitra fi nahaari ramadaan ramadaan akka furtu hayyameef duuba. Maaliif? Rahmatan bihaa haadha saniif rahmata godhuu, ilmoo garaa jirtu saniif kabajaa kennuu fi rahmata godhuu. Namni ilmo waa garatti argaman hundi soomana fura jechuudha. Qajeelloon bakka kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Yaa sheekha eegan gara qabadhee baatii afurii soomanni dhufee soomana baranaa kana akkamiin ta'a jettee bar takka fatwaan guyyuu na bira dhuftii beeka. Abba duba biddeenuma garaa qabda eegaa tuni deeydaa jedhaniin afaan keenyattu ilmoo maal garaa qabda soomana nyaatuu qophooytaa jeeni. Dhuga adda baafachuun gaariidha. Deeyda inni ha dhukkuba nama fiduu jira. Nyaata dhoorkee intala tana dhugaatii dhoorkee xiqqo malee zeeroo itti kaayan mana hakimaa ciibsanii ni jira moo hin jiru? Dabarfannoo jedhanii waan sana. Sun soomana furuu dandeessa. Silaa ni duutii sun. Laakiin baatii 4 garaa qabda doktoorri jechumaaf nyaatuu qophaa'uun miskiina wallaahi. Kuni gamanan fiigaa gamana na ari'i jechuma duraanuu kara kana fiigu jira achi na ari'idha jechuudha. Qajeeloo dhaggeeffadha ammallee yoo galtan ammaa rakkoon akkanaa mana keessan jiraachuun mala. Intalti ulfaa ka soomana nyaatuun isii hayyamame. Yoo kaatee soomana kana soomante, soomanni kun isirratti dhiibbaa ka fidu yoo ta'e, fayyaasii, nageenya isirratti dhiibbaa. Dubartiin garii yeroo garaa qabdu dhiigni isiitis ni dhuma, nyaatas nyaatuu hin dandeessu, ufiifuu yaa Rabbi na baasii taati yoo ka isirratti dhiibbaa fidu taate. Taa akkan jettani? Afaan Oromoo numa beektanii? Taa akka jaama. Halamaanii wanni kun yoo namittiin tun kaatee sooman ilmoo isiin garaa qabdu irratti rakkoon dhufti jechuu yoo sodaatan. Lamaan kanaan fur ni furti jechuudha. Lamaan kanaan furtee gaafa Zamanni bal'aan dhufe odoo soomanni amataan dhufne jidduu tanatti gaafa ulmas baatee deeysee mucaan seetis biddeena nyaatuu eegale soomana san ufirraa kafalti jechuudha. Amma walii galleemi? Soomanni kun yoon ka'ee soomane anarra dhiibbaa fidaa yoo sodaatte takkaa ilmoo san irra fidaa sodaatte. Furii jeen ilmoo san achirraa kabajuu eegale islaamummaan jechuudha. Wa idhaa wulida xiflu hoggaa ilmoon dhalatte faqad sanna al-adhaana fi udhunihi al-yumna gurra mirgatti azaannee gurra bitatti iqaamuu karaa nuu godhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ijoolleen Dirre Dhawa dhalatte tun waa ilmaan laafuumi ijoollee tam namni itti azaane yoo jedhan dura hogga garaa gabbuutu sagalee narsii deeysiftee dhageessee batte ijoolleen. Nuroo galaabi. Afaanuu afaan keenya kana hin dhageenye, afaan biroo dhageesse tokko karaa qabdu. Katabinaa zeemaa. Joolleen yogga dhalatte itti azaananii jan, gurra mirgaa kana azaananii, gurra bitaa kanatti iqaamanii, salaata gaafa guddatte salaattii umaatii miti. Qirawa garaabe waan isii eeggatu beeyte isiinuu duba. Sigalee amma ti azaanan. Shuf xiyyeeffannaa ilmoodhaa jettu akkatti jala deemu shuf. Nuti xiyyeeffannaa ulfaa, xiyyeeffannaa bakka itti deessu, kittibaat, nuti kana xiyyeeffannaa keenya. Kittibaatii hordofu, mana haakimatti ta'uu. San booda yoo nuti shayxaan irra diimtani namirra kaatee jiru. Abbaan maal abbaa isaa eega abbaan? Warri as jiru dubartiin dillu kun, kan intala bira jiru kun maal eega? Hogga qaraasisu jirru dhiira qofaame, nama jaartii qabu qofaame, haawwan hunda wajji barsiisaa jirra. Haawwan hayyamanii fi bakka isiin deeysu san jirtuutu jira, sanumaatu azaana itti qillisi. Ammoo hoggaa ilmoon dhalatte, eegaa takka adda dhalattee adda galte booda abbaanis ni arga, firrinis ni arga. Ati amma dura bakka namni itti dhalu hin geenye fakkaata. Hogga dura da'uu jiran namni si dhiyeessu hin jiru. Immoo eega dhumate azaaniin an jiru eega dhumatee hin jiru. Akkana hoggana qophaawee ilmoo huccuus itti maranii kaayan. Maasha Allah, abbaa miti namni birootu ni ilaala hogga san hin sodaatan. Hoggachi geesse gartaa abshir. Akkasitti itti azaanuu kana karaa Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadiisni kun ni jira. Hadiisni tokko da'iifaa, tokko jabaa ture. Azana gurra Hasanitti azaanee, Abu Daawudii baasee, Imaamu Ahmad rahimahullah, Bihaaqii, Haakim, Imaamu Albaanillee hadiisni kun hasan jedhe. Tokko immoo da'iifaa jira, kan silsilatu da'iifaa keessa baase. Gaariidha. Maal faayidaan isaa? Maaliif azaanama? Mucaa maaliif mucaa intala nama amma dhalate kanatti wanni azaaname? Waa hedduu haasawa. Maali? Litakuuna shahaadatu bilkibriyaa. Guddina Rabbii kana. Wal waahdaaniyyaa, tokkichummaa Rabbii kana. Awwala maa yaqra'u sam'a xifli fil hayaat, dura wanni dhagayaa mucaa san innilleen haa hubatuu baatu, wanni dura dhagayaa isaa san qalaw godhu guddina Rabbiiti fi ulfina Rabbii akka ta'u subhaanahu wa ta'aala. Shahaadaan duniyaa shahaadaadhaan itti gabbaaneet shahaadaan keessaa baane. Si gala afaan Oromoo? Mucaan hogga dura gabba'u dura wanni nuti gurra isaa buufne shahaadaa gurra buufne. Guyyaa duniyaa irraa galu yoo maaliin geggeeffame? Shahaadaan geggeeffame. Shahaadaan duniyaa eegallee shahaadaan keessaa baane. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illallah dakhala aljanna. Namni jechi isaa irraa booda laa ilaaha illallah ta'e jannata seena jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka jiruu kanaan eegallu jechuudha. Mucaan beeku, ilmoon sun beekullee baatu, jechi dura gurra isaa qalam godhu jecha shahaadaa akka ta'u jedhanii. Xiyyeeffannaadhaa beeki gaama xiyyeeffannaa daa'immaniitii beeku. Waqad awjaba ar-rasuulu sallallahu alaihi wasallam at-tasmiyata al-hasana, maqaa gaarii ilmoo teenyaa akka fillu nabiin keenya nu dhaamee nu barsiise. Ilmoo maqaa bareedaa filtaa hukuma baatu. Kanuma kanaaf. Inda wilaadati, hogga inni dhalate ammas maqaa bareedaa filtaa. Gaafa duraa haadha filteefi beeki. Haati tun walii lamaa beeki. Haati maqaa waliin fuute, haati walii lama, ilmoo ati duniyarraa argattu ta haati isii nagaya Rabbi sii haa taasisu. Haati walii lama, haati maqaa waliin fuute. Haati maqaa waliin fuute. Haadha filteef gaafa duraa. Dhaloota isaa Garaa duniyaatti gad bu'e shahaadaa filtee. Torbaanuma inni dhalate kana keessatti maqaa bareedaa barbaade. Maqaa bareedaa ilmoo teessanii filaa. Bimaa taxmilu sifatan hasana. Maqaa sifa bareedaa qabu. Ow ma'nan, maqaa hiikkaa qabu. Hiikkaa mahmuudan, faarfamtuu bareedduu qabu. Yab'asu raaxata fi nafsi. Hogguma si yaamanuu gammachuu si dhageessisu. Maqaan gariin kanuma abbaa nurraa qirqirfatuu jira. Aboo ka eenyuti jeen jee, mucaan karaa keessa taa'u jaarsi yaabbatee deema. Ka huqqaati jeen jee. Bifaatuu si hima jeen jee. Ee miskiina wallahi. Mucaan ufiifuu barka yoo jaan achi buube. Ka eenyuti jennaan ka huqqaati jeenira. Ee bifumaatuu si hima jeenira. Akka ka huqqataadhaa taate bifti teetuu ni himtii jeen. Kanuma godhaame. Huqqaa fi kana itti hin baasin mucaadha. Kanuma kanaami. Maqaa mucumtinuu hogga dhagaye irraa gammadu. Maqaa mucaan hogga uf intalti uf barte mucaan uf bare ijoolleen gandaa ittiin hin lakkafne. Maqaan gariin ka ijoolleen namaan lakkafu ta'a. Maqaa dura kan ati baasuun balleessite. Mucaan hogga ufirratti beeke maqaa san ijoolleen maquma saniin lakkafti mucaa san. Gaddaafaa keessa neettee mucaan boochisin ilmoo intala boochisin maqaa bareedaa filii. Maqaa hogga yaaman raahaa qabu xumaaniinaa qabu fil qalbi. Akkanuma kanaa miti. Kana filiif yaa baabaa kee. Wadhalika min sha'nihi an yuuqiza fi wujdaani xifl. Maal inna lil ismi ta'thiiran ala al musammaa jedhaniin haasawatti. Maqaan dhiibbaa qaba jedhan namtichuma kanarrattuu. Caccabsaa yoo nama jettee nama mucaa kanaan kaatee mucaa wahuma cabsantu itti dhagayama. Deemee cabsuun kun itti faanessa jedhan. Amma si galee diigaa, duumessa, hurree, kolkoloo, hurree ogga jettee mucaan akkam jechuudha. Dukkanuma argisiisee mucaan. Amma si galee hurree dukkana arga. Akkanan godhin maqaa bareedaa godhaa. Amma zabana kana Nuti galgaloo, guyyee, bariitee, ee miskiina wallaahi. Maqaa hiikkaa qabu. Guyyoon guyyaa keessa dhalate. Bariiteen bariisaa dhalate. Roobaan gizee roobu dhalate. Galgaloo galgala dhalate. Hiikkaa qabaa ma'anaa qaba. Amma oofanii oofanii afaanuma Oromoo kanaa'uu gara biroo jijjiiranii siin marsan, siifan, si dhawan, si cabsan. Kun hundi amma maqaa maqaa amma kanaan maqaadha. Siin marsan jeenidha. Siin marsan jechuun maal jechuudha? Hogga dura mucaan ilmoon garaa gabbuuti san firri itti marsee bira dhaba siin marsan jedha. Yaa akhi afaan Oromoo kanaa'uu balleessuu jirta. Of eegaa. Hiikkaan qabu maqaan. Si malee naaf yaad naaf maal ani maqaama keebeekii jee tokko maal mucaan keebeekii maal jechuu afaan eenyuti jennaan suuta hoggallaa edaanuu keebeekii jechuudha. Kebeekii kebe amma akkam jeetii yaamatu waan amma jaarsa kaa namni wal keessa jira an amma jaarsa mucaan akkam jeetii yaamatu. Hedduu daangaa hin dabrinaa. Maqaa ijoolleellee hin balleessinaa. Wama hiikkaa qabu takka afaan Oromollee waraabessi kiyya anaatuu foon fedhaa waa hoolaa huqqataa hin fedhuu jedhe waraabessi. Hojii galee. Haga fenellee sabboonaa haa taanu maqaa ijoollee hin balleessinaa. Kolkola. Maqaa ijoollee hin balleessinaa. Maqaan Oromoo babbareedaa jedhaa babbareeduma san baasaa. Maqaa faashina deebiftanii. Huccuu aadaa nuun jettanii huccuu nama nu uwwisaa jirtan ta aadati amma faashinni guyyuu tolfamu kun ka aadaa Oromooti. Maa ustaaz? Moo beekatuma itti jaalattan? Ummanni tokko bar aadaa fi wanni inni qabullee jijjiiramaa ta'uu deemti isin hin galle malee muuxachiisaa ni muuxachiifna oduma jedhan ni haaromsina oduma jedhan mulqattee keessaa baate duuba. Ani ta sanii akka feetan godhaa maquma ijoollee kana olii gad hin laaqinaa waan namni hiikkaa isallee beekuu hin dandeenye hin godhinaa. Mee maquma Oromoo sanillee yoo ta'e maqaa hiikkaa qabu. Kanuma kanaa kanuma uummanni Rasuul beeku. Siin marsan jettanii nallee hin aarsinaa nallee hin cinqinaa. Siin marsan jechuun maqaani maqaadha. Maal jechuudha? Kana laalladhaa. Ani immoo maatii namallee hin seenu, bultii namallee hin seenu, mirga namallee hin dhiibu, wayin haasawa malee. Haasawuu immoo mirga hin qabu. Kanuma kanaa haasawuu irratti abbaa fedhellee hin dhiisu. Ammoo mana keessan dhufee bultii keessan keessa seenee ilmoo kana baasa, kanarraa haqaa, kana gurguraa, kana bitaa dalagaa kiyya. Nasii galee. Maqaa ijoollee hin balleessinaa jee maqaa bareedaa ijoollee filaa si galee amma. Wiydaan tilba zaalik ba'da zaalik waan tokko ka yuuqizu dammaysu keessa mucaa wujdaan keessa namaa kana miira keessaa kanaani wujdaan jedhaniin. Ba'da dhaalika, eega mucaan guddate, al-ma'aani saamiya, hiikkaa ol ol fuudhamtuu taate ka maqaan sun ergaa qabu, wal mashaa'iri nabiila, waan keessaa nama dhaga'u, wa yush'iruhu bil izza, jabeenya ka beeku mucaan maqaa isaa kanarratti jechuudha. Nuti maqaa keenyarra wal dorgomaa ture oguu Qur'aana qaraanu. Ati maqaa kee Qur'aanni hin dubbanne. Kiyya dubbate jechaa koo gaafa Qur'aana qaraanu. Kee Qur'aanni hin qabu jennaan nama garii maqaa isaa Qur'aanni hin qabu dhuguma. Obbo Qaraanu sana. Ani kiyya faa bakka hedduutti qaba. Rasuulun amiin. Bakka jiru san heddummaataa mi? Amiin kiyya kun hedduudha duba. Ani saniinin dhaaddachaa ture. Mucaan tokkos ka dur wajji qaraanu naajii jennaani. Waqaala lilladhii dhanna annahu naajii. Ati keeni dubbatamtee jirti. Akkasi barbaadaa turre. Saniin wal karaa karaa ture shuuf an gaafa san kitaaba kana hin arge daa'imaami. Maqaan hiikkaa qaba, maqaan ergaa qaba. Ijoolluma jidduttu maqaan waa qaba. Ittilleen ni faarfamta, ittilleen ni arrafamta beek. Wal fakhaar bi ismihi akka mucaan maqaa isaa kanaan jaba cimina isaa ittillee akka dhaaddatu wa ihtiraami dhaati uf kabaju mucaan bareedinni maqaa isaa ilmoo uf kabachiisa. Masii galee Wakadhaalika yub'iduhu mucaa ilmoo tana fageeysa an sukhriyati nnaasi akka namni itti hin qoosne wastihzaa'in akka namni itti hin hanjamne. Wa fii dhaalika qaala nabiin sallallahu aleyhi wasallam tasammaw bi asmaa'il anbiyaa maqaa anbiyootaa baafadhaa jedhe nabiin keenya sallallahu aleyhi wasallam. Gaarii nuti kanatti sheenaa hin qabnu Ibraahiim, Nuuh, Daawuud, Suleymaan, Lammiin tiyya Muusaa. Muusee dachii Rabbii maashaa Allah. Baafatanii jiranii beeku. Baafatanii jiran. Tasammoo bi asmaa'il anbiyaa. Wa ahabbul asmaa'i ila Allah. Kana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maqaan gama Rabbii jaalatamaadha. Abdallah wa Abdurrahmaan. Maqaa Abdu fulaan jedhu kanaatu gama Rabbii jaalatamaa. Maqaa keessaa filatu. Abdul Haqqi, Abdul Haadi, Abdul Rashiid, si galee amma Abdul Rahiim waan feete jedhi irra caalaa ahabbul asmaa'i ila Allah maqaa kana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa asdaquhaa maqaan dhugaan isarraa mul'atu Haarif wa Hammaam. Hammaam maal jedhaniini abdii jechuudha ka abdii qabu jechuudha kanuma kanaami maqarraa fokkataan harbii fi wa murraa jee ban nabiin harbii fi murraa murraa hiikuu waan hadhaawu jechuudha harbiin harbuma kanuma kan amma nama tokko kaatee harbii yoo jetteen ijoolleen maaltu itti dhagayama maaltu keessa gad deema Masii galee guma kafal jetteen kaatee tokko kanuma kanaami hijuma dhagaya mucaan kun yoomiin kafaluu taa'anuu yaada taatee beeku guma kafal hin jenneeni maqaa kun mucaa yoomiin waan naan jedhan san kafalaanuu hujii manaa yebeet siraa taatee afaan oromoo ni beektaa maqaan harbii fi murraa ji'u maal jedhaniini miskiina maquma arabaati kuni beeke murraa fi harbiin kun Duru khabiirri kiyya maqaa qaba. Ijoollee khabiiraan namaa baasa maqaa. Kanuma kana isin hunda khabiira isin baasee bar. Galaa haadha teessan gaafadha. Shee abalu bira deeytee hogga dhalatte. Buruu jalaalee kanuma kanaami maqaan kee eenyu je'eeni haadha maqaa gaafatee irraa tottolchee waan tolchan beeka khabiirri. Wanni sun gaarii jechuu kiyyaami beeka. Akkasitti egaa haga ufitti man wulida yawma sabt ismuhu kaza katabatee qaba bageer daftara irraa qaba kitaaba irra hin jirtu beek man wulida yawma al-arbi'a ismuhu kaza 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 man wulida yawma thulatha maqaan isaa akkana akkana yoo dubra ta'e akkana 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 yoo dhiira ta'e akkana akkana katabatee qaba haajaa ummataa geggeesse gaafa isaati namni waan harkaa qabu darbate sodaataan jaamu jedhama. Gara hogganaa be. Sodaataan jabu kabiirri sun. Biyya bulche gaafa sanii ummanni itti haajaa irraa baye isin akka gootan isintu beeka keebeeki fi caccabsaa fi hurreeysaa baasaa isin feetan hurrii godhaa hunoo zamana keessan. Kabiirri kiyya tiifatee irra du'e. Buruuja itti ilaalee walii qindeessee maqaa haadhatii fi kana waan inni lakkaawe isaa beeka ani hin beeku maqaa baase. Yoo xiqqo ijoolleen haala amalli isii oowwe illee hin taane mucaan kun maqaa kana oowwisee buruuja laalee irraa jirjiira maqaa qabbanaawatti. Rabbi jazaa isaa haa kafalu. Kabiirri dalage namni waan harkaa qabu darbate sodaataan jira. Garuu kadhaa garuu ee miskiina kabiira biyya. Amma gaa oofnee oofnee maqaa abbumaan waan fedhe baafata jennee nuti raaree isinii kenninaan akkanatti maqaa fokkiftanii nu garsiiftan. Lubbuuf kabiirri akkasii qabee ufii baasaa deeme. Gaafa kabiiraa wanni takka hin golom'an. Amma akka itti wal yaamnu wallaalle. Akka itti yaamnu wallaalle amma manguddoon amma ijoollee yaamuu beeyti yoo jedhan anaatu sobee na gaafadhu jedhe. Ijoollee yoo dulloonni ijoollee amma maqaa baasan tana yaamuu beeku. Amma si galee dubbiin Abdurrahmaan Abdallah. Wasanna Rasuul lixifli mawluud mucaa dhalate aqiiqaa irraa godhaa jee. Xifli mawluud ijoollee dhalate aqiiqaa irraa godhaa jee. Maali aqiiqaan ta? Qalma takka ta yeroo ilmoon namaa dhalatte torbaanitti qalanii aqiiqaa jedhanii. Qalma hedduu jira beeka Islaamummaa tana keessa. Qalma udhiyyaa, qalma subuyyaa, qalma aqiiqaa, qalmaalee akkanaatu jira duuba. Masii galee baay'inaan horiin fooniif qalama subuyyaadha. Foon nyaatuuf qalama. Kanuma kanaame gaafa garii immoo amantii wajjin wal qabsiifamee akka udhiyyaa, akka aqiiqaa akkanaa kanaa jira. Ilmoo tana aqiiqaa jechuun maali? Naw'un min al-farahi was-suruur, gammachuu mul'isuu, bil mawluudil jadiid, ilmoo haarawa dhalatte tana gammachuu isii mul'isuu. Oollaa fi aaliin, aalii fi oollaa ni beeytaami, aalii fi oollaan wali dhufanii waliimaa tana nyaatanii gammachuu ilmoo tanaa mul'isanii, ka bulu sii haa godhu, ka horu sii haa godhu, ka umrii dheeratu sii haa godhu waliin ja'an. Waan sani maqaan aqiiqaadha. Nabiin maal jee sallallahu alaihi wasallam? Man wulida lahu mawluudun, namni ilmoon dhalatteef, fa ahabba an yansuka anhu, waan raa qaluu fedhe, sunna jechuufi ka fedhe wanni jiruuf. Ka waan raa qaluu fedhe falyaf'al, haa raa qalee aqiiqaa irraa godhu. Anil ghulaami, Yoo dhalataan sun dhiira tahe re'ee lama ta wal madaaltu mukaafi'ataan. Wa anil jaariya shaatun, yoo dubra taate re'ee takka irraa qalan. Maaliif adda adda godhan? Maaliif dhiiraf lama qalanii dubraaf maaliif takka qalan? Gaafi moo gaafii miti? Gaafi dubrilleen gaafatu qaba. Maaliif gad nu qaban jee. Kanuma karaa ani immoo waa isin gaafadha. Isin maaliif hogga dhiirti dhalatte ililchitanii hogga durri dhalatte maa ussan? Maa ussan? Haawwan gaafannaa beeku. Isinillee wajjuma. Maaliif hogga dubraa dhiirti dhalatte ililchitanii hogga dubraa maa ussan? Hayyee. Hogga dhiirti dhalatte qaceelloo gammaddanii hogga dubraa maaliif mataa lafa keessa? Hogga durii dhalatte. Saniifuu waan gammachuun tee achiin ol kaateef re'ee lama qaluu qabda. Asitti waan gammachuu gad buufteef takka qaluu qabda. Malee waan jara lamaan san wal caalchisuutii miti. Rakkoon ta warra ilmoon dhalatteetifi malee rakkoon ta ijoollee dhalatteetii miti. Amma sii galee afaan kun? Rakkoo ijoollee dhalatte, rakkoo warra ijoolleen dhalatteetiif. Maaliif hogga dhiira ja'an akkasii xaaxxaaf jee hogga dubra ja'an maa qabbanaa? Re'ee takka qaluu. Amma sii galee kitaabni ni beekta afaan Oromoo. Miskiina. Mee akkami aara gaa amma dubra hoggan akkanaan taa'ee hiiku ni aara jettaate. Haa godhu. Yoonii fi dandeettii qabaate akkanuma. Dandeettii qaba namni wal ilmoo nama waa qabu qofaa hora. Kan waan har'a nyaatu hin qabne illee ilmoo nama dhalattee ilmoo takka jiraatee bara. Kana hogganaati. Yaa Rabbi tokko dalagaa rabbee kee. Tokko yaa Rabbi aanan eessaa hin fuudhee ilmoo tana obaasa kajuu ilmoo hoodhe jaa. Tokko immoo miskiina jiruu duniyaa akkasuma bee. Namuu ilmoo ni horaa. Aqiiqan sunnaadha, namni qaluu danda'e ni qala, namni hin qabne immoo ofirraa dhiisa, wanni inni godhu hin jirtu. Yoo namtichi kun nama kiishni jiidhaa ta'e, yoo dhiirti isaa dhalatte re'ee lama qaluu qaba. Yoo dubra ta'e takka qala. Yoo xiqqoo kiishni qabbanaawaa ta'e, Mucaa saniifis re'ee takka qale, miciyyoofis takka qala. Egalee amma kana kiisha kee laaltee haasoyta, kiisha laalaat haasoyta kana. Yeroo kana kiisha laalaa haasoyta. Ee kanaafuu akkasuma jechuu jira. A'aa hoola fi re'ee adda baasuun hin qabin fira. Waliin fira tokkicha. Isaanuu waliin kaanne adda baasuuf tattaaffii hin godhin. Guyyaa hoolaa ol fuutee guyyaa re'ee gad deebisuu re'eenuu tole hin jettu kana. Re'eenuu tole hin jettu. Re'eenuu jarri sun fira bakkuma tokko yaamaman isaan. Akka shari'atti illee bakkuma tokko yaamanii beeku. Adda baafanii hukmii hin qaban. Amma sii galee akkas jedhanii. Waka'anna al-mujtama'a al-islaamii, amma aqiiqaan tunis haqa ilmoon abbarraa qabdu jechuudha. Gizee garii ilmoon aqiiqaa irraa hin baasin namallee hin shafaatu waan jedhanillee waan adda addaa jirallee beeka. Kana wakkunaame. Saniifuu. Namni ilmoo irratti wani xiyyeefatu saniifi jechuudha. Yoo dhaban eega duuteemi ilmoo odo jirtuu irraa kalatte. Ilmoon dhalattee guyyaa torbaa, guyyaa torbaati, guyyaan sirriin isaa guyyaa torbaa irraa qalamee, maqalleen baafamee, yoo dhiira ta'e matalleen irraa haadamee, rifeensallee irraa haadanii, waa sadii dalayna guyyaa tokko. Aqiiqaa qallee, mucaa maqaa baafna, rifeensallee irraa haadna. Masi galee ta eega duutee jechuun Namni tokko yoo haalli isaa mijjaa'uu baate yeroo sana akkuma fedhettu haa akki namaan mijjaa'uun hedduudha. Dhabaa ta'ullee ni mala. Haalli si mijjaa'uu dhabee guyyaan sun yoo si dabre haqiiqaa ni dhiifta jechuudha. Guyyuma fuulduraa keessa goota. Odoo ati irraan godhin yoo du'ellee, eega du'ellee irraa godhuun rakkoo hin qabu. Odoo irraa godhuu baattee guddatellee ogguma waa argattetti wal irratti jam'ii gootee ijoollee 7 fi 9 walitti qabdee sangaa tokko irraa qaltaa beekaa. Gartee wal irra jam'ii goote rakkoon ammoo rakkoo fi bilaashittiin rakkoo jiruu jireenyaa jechuudha. Rakkoo jiruu jireenyaa hiika barbaachisaa amma adda dhodhoosanii. Rakkoo jiruu qaba. Rakkoon sun akkas jedhanii. وكأن المجتمع الإسلامي akka waan hawaasni islaamaa kun kulluhu hundi isaatu yushaariku alwaalideyni haadha abbatti sharrakuuti farhatahumaa gammachuu isaanii bil tafaa'ulumaa jecha akka Rabbiin lafee mucaa sanii nuu tiysee humna isaa nagaya nuu godhee jechumaa waan ja'ame malee cabsitee maraka dhuydee dhuka nyaachuu dandeessa. Amma sii galee? Maraka cabsitee. Maal jechuudha ree? Maali gowwummaa ilaa darajaa kanaa geesse? Miila re'ee dheeraa sana affeeltaa boo ijoon cabsite. Eessa maal jechuudha? Eessaa finna distii akkasii? Humna humnatti muran jedhanii lafeen cabsin jedhanii ejjata ejjatatti murta bakka humnatti. Kunillee tooftaa. Waan yartuu hunda waan kal'oo qofa kolkolawu. Ilmoo ilmi ilmoon si dhalatteeti re'ee luqqaatuu qaltaa silaa. Takka ilmoo san dhaluu dhiisuu irra wayyu. Takka qaluma san dhiisuu irra wayyu malee gogaa qaltaa, gogaa re'ee bareedduu fiduu qabda. Hoolaa bareedaa fiduu qabda. Bismillah. Kolkolawu. Kunoo kanaaf hoolaa bareedaa. Cinaa tokkos haadha deesse nyaata dhorkaan hin jiru beeku. Kana hunda sadaqaa hirtee bituus hin dandeessu. Wal qixatti re'ee adda baasee kaan fedhii jabbuuriif namittii fi kaan nama nyaachise. Maal maal qoloo qorsoo waan fete yaami ati. Akaawwii akaayyii ee miskiin. Oduma hin nyaanne gama gama darban manguddoo maaltu darbaa jeeni nan gaafatin san. Waan jedhan ni beektaa obbo san. Ol darbaan baraka, gad darbaan sadaqaa jeeni. Hunqaayyoo mana geesse ala facaasan jechuun dura akkana ol darbitee ka waan asirraa hafe ala darbitaa. Foon san itti wal sharrafna, ni sadaqannas, hadiyyaas ni goona. Sii galee? Maal re'ee qaluu hin dandeessu oggu lama akka inni sirba jira jechuuf hin jiru. Ammoo gowwallee taanee kal'oo irraa baafnetuma cirree firiija guutannee aqiiqaa goone yoo jenne kun kitaaba birooti. Kun kitaaba birooti. Kun kitaaba birooti. Akkanas ni goona, akkanas ni goona, akka raachi hin duune, akka haroon hin goggoyne goona. Waqad nazalati aayatul Qur'aan. Aayaanni Qur'aanalleen bu'ee jira. Bihuquuqi xifli, mirga ilmoon qabdu, firradaa'ati, luuguu keessatti yaa. Luuguu qabdi ilmoon takka haadharraa. Walwaalidaatu yurdicna owlaadahunna howleyni kaamileyn. Haati ilmoo takka ilmoo isii amata 2 guutuu luuysifti jaa Rabbiin. Qur'aana beek amata 2 luuysifti. Liman araada nama fedhe an yutimma arradaa'a luuysinsa ilmoo kana guutuu ka fedhe jechu. San durattillee wa in araada maal jedhe fisaalan an taraadi yoo san dura buusuu feetes maatiin haadha abbaa wal mari'atanii mucaa kana gahe haa buufnuu jedhanii wajji buusan. Marii tana keessa immoo waa hedduu jira. Haati yoggaa ilmoo luuysisuu murte ilmoo birootu dhufa duuba. Akkana akkana. Jar makalaakayatti hin haajamu. Jinnii waan amma gartee asii keemikaalaan dubartii hadoochanitti hin haajamu. Qax gooteen ilmoo amata 2 luysifnaan ilmoon itti hin dhuftu gaaliban dubartii. Haay gootee dhufti ilmoo guyyuma garaa gabbuu laastika afaanitti darban kana miskiinticha aannanni aanan goggogaa dhawanii miskiina wallahi. Aanan goggogaa duraanuu guduunfamee achi jira. Hashashashasha godhee duba dulloonni laastika afaanitti darban. Namni laastika luugaa guddate silaa rahmata qaba. Rahmata maal irraa eega kana? Wanni ijoollee haadharraa dadhabaniif takka tana du. Ijoolleen jaalalaa fi ulfina harma aana wajji haadharraa luuyi. Asirratti maxxananii harma luuguu san wallaa afaan seenan. Harma afaan taa'uu san qofa laalin. Gara laafina. Jaalala haadharraa dhaalti ilmoo sun. Shafaqaa waan jedhu. Harma sanii wajji. Sa illaanuu ijoollee eeguma aannan niidotti hafarsuu seenne afaan itti wallaalle. Galata haadhaan qabdu ijoolleen. Haati teenya irra huqqattee, ufii duutee ilmoo san luuysifti. Harmi isiidhaa xuuxxoo mucaa saniiti. Harmi sun dhabamnaan mucaan ni agabatu. Tanaaf haadha ilmoo luuysiftu takkasii soomana furuu hayyama godheettu. Yoo luuysiisni kun mucaa san miidhe soomanni. Yoo haadha luuysiftu ka miidhu taate nyaattee gaafa mucaan sii jabaateef kafalti. Harma bareechanii luuguun faayidaa ilmooti, hariiroo ilmoo fi haadha jidduu jirtu. Look, alal aqalli baatii jaha jehuun olaan keenyallee nama kijo. Yoo xiqqaate baatii jaha ilmoon gaafa doonoo doktor. Gaafa yoo xiqqaate biyaansii jee bara. Kanuma kanaa. Maaliif amata lamaan sanirraa irrifte ka Rabbiin godhe hoo? Maa irrifte hoo? Dubartii dide na huqqiftii jedha. Akkuma dhaluu didan luuysisuu didan. Kataba kana kitaaba naa siima. Ni huqqatta ilmoo ofitti luuysin jedha xuuxuu afaanitti argan. Haadha ilmoof jiraattu dabarsinee haadha ilmoo irratti jiraattutti dhufne duuba. Ee miskiina wallaahi. Haadha ilmoof jiraattu wareegama kana santu nu guddise nuti. Haadha ilmoof jiraattu ufii duutee, haadha ilmoo raffiftu ufii qaaxirooytee. Ka ilmoon jiraatus nutti dhufe amma mucaa akkana jiru sii dhalee moo sirraan qeebalu dahaba akkana malee deebi'e bara. Akka eessaa fida namtichi dahaba eessa basaa jiru. Mucaa akkana fakkaatu sii dayee moo? Ilmoon nyaanna moo ilmoo irratti nyaanna? Ilmoof jiraanna moo ilmoo irratti jiraanna? Amma sii galee galuuf qaba dubartiifis. Ilmoo yoo kan huccuu ittiin uffatan taate wahuma dayaniifuu hin qabduu kolkolamu. Wahuma dayaniifuu hin qabduu. Wa maal jedhe wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Aqalli radaa'a jedhaniin. Ilmoon takka hangi walirratti 30 shahran baatii 9 garaadhaaf yoggaa kennine karoo kanaami 30 irraa hogga 9 fuudhan yoo maal ta'a? 21 hafe. Oono waan qad gootee ilmoo luysifte ilmoon itti dhuftu gaaliba itti amantan san gaafadhaa isin. Warra huccuu adii san gaafadhu sanitti ni amantaani gaafadhu. Kun immoo lammiin tiyya tajribaan beeyti muuxannoo. Faayidaa ilmoolleef qaba, haadhalleef qaba. Ilmoon ilmoo nagayaa taati. Aanan kana niidoo kanaatu hafuura itti kute ijoollee. Rabbi isaan haa gargaaru. Ganaa kaasu booda dhufu maal luuguu taa'allee hin beeknu. Yaa akhi nuti zamana hulbatuma nama luuysisan keessa dabarre. Ijoolleen nagawumaa qabdi dhagaan dhawanillee kuftu duuba. Kanuma kanaa miti. Tuni guyyuu laq goone wannuma ittiin fiina xinaa xabbaqumaa fi wanni ittiin fiinamu yoggu takka furrii yoggu takka funyaan yoggu takka gara yoggu takka maarroo. Na kijibsiiteemi haadha laalee. Irra guddaan siin luuysisa dhabuu. Kataba dhufna. Nati galee. Ilmoon jasada qaama ilmoo jaaruu irratti illee wal caaxifii laal waan garaa keessaa jaalala laafina rahmata haadha fi ilmoo jidduu jirullee wal ijtimaa'i hawaasummatti illee ilmoon haadha luuydee guddatte Hattaa fuuldura jiruu isaa akka hawaasatti illee, akka qaama isatti illee, akka. Dhiibbaa hedduu qaba. Wa min naahiyatin ukhraa hatha Rasuulu sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenya nu kaase, alaa taharri al-adli, akka nuti haqa dalagu irratti xiyyeeffannu, fil mu'aamalati, hoggaa hojjannu, bayna al-abnaa'i, jidduu ilmaan keenyaa jechuudha. Tanallee nu dhoorke. Ittaqullaaha i'diluu bayna awlaadikum fil axiyya, ijoollee teessan kennaa keessatti wal qixxeessaa nuun jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ijoollee wal dabarsuun, wal biratti xaax xaax godhuun, tokko faarsanii tokko laaffisuun, ati tokkorra jaalatuun ni mala, tokkorra si gammachiisuun ni mala. Guyyuu tokkuma faarsaa yoggaa deemtu, odoo tokko as ijoolleen lama si bira teessu, bara kun mucaan kiyya kun bar xiqqaan kun bar dhiira, inni kuni bar inni kakkanaati. Mucaan kun waan dhageenye see taate kun. Haga manaan taa'u kun. Hin haasawii waan akkanaa. Haasawni nu sirraan tolu, haasawmaa ulii siif irraati. Nas hin jee, nas hima dhaggeeffatu. Ati nama haasawa ta'uun ijoollee biratti hin haasawu. Mucaa gowwaa warra soddaa dhaqe. Hin dubbatin jedhanii manaatti dhaama. Gowwaadha ni beeyti haati. Way haadha ilmoo tana. Yaa haadha ilmoo. Ta du'te Rabbi rahmata sii haa godhu, ta duniyaa gubbaa jirtu Rabbi xoorataa haa kennu. Mucaan gowwaadha, intala kadhate. Mana soddaa kana dhaqe, mucaan kun nu qaanyeessa jedhanii hin dubbatin jedhanii ergan. Haasawi haa jedhanii cinqan gaa warri soddaa kun. Dubbadhu ni dide, dubbadhu ni dide. Mucaa xiqqaa tokko ol lafa tana fifiigaa. Yaa umma, mucaan mataa guddaa kun akkamuma si keessaa bahee jedha. Oo, warri keessan dhuga baanaan dubbatee jettee hin jedhu. Kanuma kanaa mee miskiina laa tana gara. Warri keessan dhuga baanaan dubbatee jettee hin jedhu. Ee gowwaa kana wallahi. Gowwaan isinuma fuudha. Haa fuudhu wallahi. Rabbi isa haa jaaru. Nuti hinaaffaa qabnu. Walii galtee. Joollee wal bira teessee tokko biratti hin faarsin. Tokko xaax xaax gootee takka gad hin buusin. Hijaatu joollee gidduutti uumama. Hijaa uumamu. Mucaan ilmoon tun kana jibbuu eegalte. Sababaan eenyu? Sababaan haadha fi abbaa tokko faarsanii tokko zeeroo godhan. Nasi galee? Akkamitti sii gala? Waan ijoolleen taate hin beektu, waan jaartiin taate hin beeku. Namni kun irra hedduuni wanni an jiru kun akkamii gala? Dargaggeessa kuni namni tokko tokko ka ilmaanii fi kana argeef numa gala. Wanni an jiru kun nama jaartii fi ijoollee qabu ni gala. Hin faarsin ijoollee tokko tokko biratti. Jaartii tee bira teessee dubartii biroo hin faarsin. Dubartiin tun yoo samiirrallee buute. Yoo nagaya barbaadde. Ijoolleen tun ijoolleen Nabi Yuusuf, Nabi Yaaqub. Nabi Yaaqub dhalootaan mucaa quxisuu jaalata, Yuusuf jedhanii. Ni beektanii mee qissaa Nabi Yuusuf kana? Mucaa quxisuu kana jaalata. Mucaanis ka jaartii xiqqoo, ijoolleen jaartii xiqqoo tunis fitinaadha. Kanaaf ijoolleen jaartii xiqqoo gizee hunda fitinaa beeku. Akkuma haati abbaa san funyaan urtu, ijoolleen tunillee ta jaartii xiqqoo funyaan si urti ture. Ijoolleen jaartii guddoo haati xiqqoo dulloomteemi, qalbiin jaarsaa xiqqoo tana bira jirti duuba. Isiinis qalbii isaa tana beeytiimi. Ijoollees tanuma isii tana xaaxxaan godhatu. Taan ijoollettuu hin beeku. Gaafni nan baanu kun gaafa namni jaartii lama qabu hin baanaa beeku. Har'a hin baanu. Kun isin biraawuu kuttanii wakafallaahu mu'mina alqitaal. Yoo waan fuutan, yoo waa takkuma fuutan isin. Yoo waan yoo fuutan yoo feetan. Duru beerri aana oona isin qaraase, rasuulin sitti hidhe caasoo ol darbee lafaa si buqqaasuu jee jette. Kana caasoo harkaa si qaba, ni kuffiftaa fi ni kuffifamta. Kuni kitaabni fuuldura waan na naqu hin jiru. Sanillee waan ittiin kun qabu. Ijoollee wal bira ta'anii tokko jaalala agarsiisanii tokko immoo lash yoo godhan hijaa jidduu uumamaa, ijoollee booda ofii wal ajjeetu. Yuusuf obboleeyyan isaa nam 11n mucaa qabanii hallayya darban. Sababaan maali? Maali abbaan keenya mucaa xiqqaa kana nurra jaalata? Odoo nuti nam dilli kun jirruu abbaan keenya mucaa xiqqaa kana akkamiin nurra jaalata? Mucaa kana kanarraa maysuu qabna jedhanii mucaa bareedaa san fuudhanii, ilmoo namaatuu harki isin darbu ta'ee dhiisii mucaa san akka inni itti bareedu. Hinaaffaan ijoollee waliin ajjeesisiisinaa, ijoollee waliin ficcisiisinaa, ijoollee hijaa jidduu dhiiftanii hin du'inaa. Afaan Oromoo ni beektaami? Hijaa jidduu dhiifte. Kennaa kennita hundaafuu kenni. Ni dhoorkatta hunda dhoorkadhu. Feetu baala mukaa haa nyaattuu yaadeen. Kennitu wal qixxeessuu. Dhoorkattu immoo hunda dhoorkatu. Ijoollee wal afaan keessee ajalli hogga si fuudhe dachuma xiqqoo takka irratti wajji qabna wanni kopha sii kennee du'u hin jiru jedhe ijoolleenis wal ajjeeftee qabriin tee odoo qitaan baafne ta ijoollee teetii si dhaqqabdi. Katabadhu kana kitaaba. Namni ibidda kanaan waxalame hedduu jira beeki. Amma ragaa naa ba'u tuulaa. Namni waan kanaan na wajji dhaggeeffatu. Ee dhuga hajuu jira amma beeki. Isin ammoo har'a laaftuu isiniif fakkaata. Guyyaa tokko ni gartan. Wakadhaalika kaana yansaxu al-aabaa Nabiin abbootaaf toltuu yaada biqawlihi walaa tad'u alaa awlaadikum ijoolleen abaarinaa jedhan ammas. Ijoolleen abaarinaa jedhan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Abaarsi namarratti faaneysa. Saa'aa takkaa jira ta du'aa'iin Rabbirraa qeebalamtu. Abaarsi kee kun yeroo san mudateeti ilmoo tan tee tanatti qeebalamti. Hin abaarinaa. Horiin abaarinaa, joolleen abaarinaa, uf hin abaarinaa jee Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam. Walaa tad'uu alaa anfusikum. Ufillee hin abaarinaa. Ilmaan keessan hin abaarinaa. Horii keessan hin abaarinaa jee bar. Baradhaa waan kana gaarii isin fayyada. Manguddoon dur abaarsumarraa hidhaadha. Aboo yaa Maammad! Mucaan hin takkaa jalaa dida mata jabaata mata jabeessa kunis aanan niidoon guddate. Ah Rabbi qarxam si haa godhu jette haati tun. Hiriyaa kee jalaa si haa hambisu. Yaamteen ergatin ati. La hawla wala quwwata illa maal ummanni akkasii sun akkasii hamaa. Abaarsa akkasii hammaatu takka arba yaa taran agarta. Hiriyaa kee jalaa si haa hambisu jedhanii kam. Hin abaarinaa ijoollee. Ufillee hin abaarinaa ogga jiru isin godhate. Kalaas Rabbiin isin keessaa na haa fuudhu. Rabbiin haa dhabamsiisu. Ufiifuu si dhabamsiisa. Abaaruun dirqamee. Ufin abaarin ufiifuu ni dhabamta. Na teessisi jettuu sin teessisu. Si dhabamsiisuuf deema. Ati sababaa ofitti hin ta'in. Laa tad'u alaa anfusikum walaa tad'u alaa amwaalikum. Baradhaa wanni kun adaba Islaamaati. Al-la'aanuuna, namni waa abaaru guyyaa qiyaamaa magantaa namaa dhaabbatuu hin danda'an jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani dur na qaraa'isan lammiin tiyya abaaran qooda hin qabu jedhan Rabbi biraa. Akkasittiin kitaaba mana qara'e. Namni waa abaaru qoodumaa'uu hin qabu jedhan Rabbi biraa. Akkasiin kitaaba qara'ee beeku odoo kitaaba katabame hin argin. Afaan Oromoo qajeeloo sii galaame. وذلك لأنه قد تصاحب هذه الدعوة ساعة إجابة du'aayin tun yeroo ijaabaa du'aayin qeebalamtu qunnamte fatakuuna sababan ati sababaa taata fi shaqaa'il waladi hoongina mucaa keetii san keessa xiilata hayaatii umrii isaa guutuu yaa kamaa tamatta'a xiflu fil islaami munzu wilaadatii akkuma ijoolleen islaamaa qananiite mucaan tokko ilmoon takka Guyyuma dhaloota isarraa bi ahliyyatin kaamila abbummaa waan ja'an abbummaa waan ja'an maal yakuunu lahu bimuujibiha alhaqqu abbummaa argate saniin haqa isaa harkatu fil miiraasi dhaalmaya wal wasiyya wasiyyaa waan ja'an waqfii kennaa wa gayri dhaalik. Maal jechu kana jechuun wa haadhihi al-ahliyya tasbutu lahu abbummaan tun ilmoo saniif ni argamti fawra iktimaali kiyaanihi wayta jaarmeyni isaa ka namummaadhaa guutame bi'infisaalihi an ummihi hayyan haadharraa isaa jiru dhalatee haadha isarraa haadhaan adda baye, handhurti isaa haadhaan adda baate, yeruma san irraayi abbummaa qabeenyaa, abbummaa dhaalmaya, abbummaa kennaa haqa godhate jechuudha. Isaa lubbumaan dhalatuudha. Maal jee Nabi sala iza stahalla al-mawluudu waritha ilmoon wayta dubbattu sowtii dhageeysiftu booyinsaan tahuu haxxifata tahuu ilmoon hogga garaa gad buute ta sagalee dhageeysiftiimii sagaluma san dhageeysisuudhani miiraasa haadha fi abbaa isaa haqa godhate jechuudha dhaalmaya odoo du'eewuu san booda dhaalee qoonni isaa kaayamee deebi'ee dhaalama qooda qaba jechuudha. Akkasi eegame jiru mirgi ijoollee daa'immanii. وبالإضافة إلى ذلك سن الرسول صلى الله عليه وسلم نبين كenya karaa taate رعاية الطفل ilmoo tan akka tiysinu من الناحية الوجدانية keessa waan jaan miira ijoollee eeguu akka qabu gammachuu rifaatuu akka itti qalbitti hin nayne jechuudha. Wadhaalika bil-ihsaani ilayhi, tolatti oolta, wa rahmatihi, rahmata gootaaf, wa mulaa'abatihi, ni taphachiifta, wa idkhaali suruuri alayhi, gammachuu qalbii isarra seensifta, kamaa dhakarnaa saabiqan fii ta'aamulaatihi sallallahu alayhi wa sallam ma'a atfaalil muslimiin, ijoollee islaamallee nabiin akkamii akka wajji jiraatu, kuni waan hedduu namatti himan waan qabuuf. Ilmoo ufii akkam godhaniin tun namuu numa beeka tana yoo humna dhabe malee. Wakadhaalika sanna sallallahu aleyhi wasallam ri'aayatahu karaa nuu taasise nabiin ilmoo tana akka tiysinu ilmiyyan barsiisuudhan jechuudha. Ilmoon dhalatte baratuu qabdi. Barsiisuu qabdi. Dirqama keeti. Ma sii galee? Barsiisuu qabdi. Wa ta'abbudiyyan ibaadaa isaatis tiysuu qabdi. Ijoollee ibaadaa eeguu qabda. Ijoollee akka loonii godhuun gaarii miti. Tarbiyaa, guddisa islaamummaa, guddisa diin, guddisa maal jedhaniin nama itti guddisanitti ilmoo guddifna malee guddisa akka horsiisa lukkuu, horsiisa loonii, horsiisa re'ee akkasiin ilmoo akka itti guddisan. Maal jechuun maanaan isaa? Namni beeyladaa horsiisu dooroo irbaata. Loon namni horsiisu bishaan isaa, qoonqoo isaa, fayyaa isaa, bakka inni jiraatu. Horiin hangan haqa ni godhata moo godhatu? Maal ibsa? Qoonqoo horii sanii eeguun dirqama, fayyaa isaa eeguun dirqama, kana wakalaame. Bakka jiraatu, bakka inni taa'u, ciisu haa. Bakka inni ciisu tatti nyaatu isaa godhuun dirqama. Ilmoos yoo hanganuma taate fayyaa isaa eeguu, nyaata isaa eeguu, uffata isaa eeguu, mana barnootatti erguu, waan ibaadaa ja'an yoo ka jalaa irraanfatan ta'e horsiisni kun horsiisa tarbiyaan tun tarbiyaa akka nama horii fi re'ee horsiisuti malee tarbiyaa nama nama guddisuuti miti. Diin joollee qacellotti eega. Ilmoo teessan diin qabsiisa. Nama hedduu agarra ka joolleef mana barnootaa filuuf ka aqiidaan filleef ammoo. Maallaqa isaa guddaa kafalee ijoollee isaa aqiidaa balleessa horii isaatiin jechuudha. Maqaan mana barnootaa guddaa jira afaan English qaraaytan an takkaa ijoollee Itoophiyaa qaraate ta English maashaa Allah gootu an amma duran agarre yoon ganaa arge malee. Katabi namni nama gowwoomsisan barbaadadha. Abbaa doofaa kana naggaadee kana naggaadeen kun bar maallaquma beeka malee homaan beeku bar. Maallaqa lakkooynan namni kun wayi beeka sitti hin fakkaatin. Carraa Rabbi tolchee maallaqa lakkaa'uu jira malee akka ijoollee godhu hin beeku. Qarshii 2003 5000 itti kafalee mucaasaa aqiidaa balleessa. Mucaan hogga achii gabba'es waa Ingilish isaatis takkaa nuti hin agarre waa Faransanyaa isaatis takkaa hin agarre. Katabadhinaan si himaa kana. Ufillee gowwoomtanii nallee gowwoomsinaati. Rakkoon ijoollee Afrikaa keessaa Itoophiyaa afaan Ingilishii dadhabuudha. Ani ijoollee koorsii ergaan turre as taa'ee minhaa diraasiyyaa maal jedhanii scholarship moo maal jettu ijoolleen hoggaa argate. Rakkoon nama 30 ol, 40 ol, 50 ol karaa dhimma Islaamaatiin ergaa turre. Ijoolleen gariin nutti galte. Rakkoon ijoollee tanii ijoolleen tan afaan Ingilishii hin beektu nuuf jedhan. Beektaa? Afrikaa tana waan wayyaa takkaa Ingilizii gabroonfate takkaa Faransaa gabroonfate. Afaan laman irraa tokko beekti ijoolleen. Afaan sun lachuu ni fayyada. Dhalootaan haasoyti afaan sana. English kamii jecha kamma isin ijoollee aqiidaa gurgurtan. English kamii na sobdan amma. Qarshii meeqa kafaltee ijoollee asii ani hin beeku amma timirti beetii maqaa dha'uu feesisa. Wayin gowwaadha. Mana biraan timirti beetii maqaa dhawa. Miskiina wallah. Mee English san duba dirra dhawaa tana ceesise moo Itoophiyaa ceesise ani hin agarre gaama 28 moo 7 30 ga'e dirra dhawaa kana moo ganuma dhufe English sun. Gaafa naan du'e dhufa. Ijoollee aqiidaa eegaa. Diin ijoollee eegaa. Nama ijoollee mana barnootatti ergu ka salaata irratti hin eeyne. Ka timirtiidhaaf barnootaaf kaasu ka subiif hin kaasu. Katabadhu kana kitaaba naan siima. Ijoollee salaata subiitiif hin kaasu mana barnootatiif kaasa ammoo. Aboo karaatiin isin dabartee haa jaa. Subiin si dabartee haa namni jiru akka harree adiiti. Iimaana ijoollee eegaa, aqiidaa, aqiidaa ilmaanii eeguun dirqama. Wahtiraamuhu, ijoollee tana kabajaa kennaaf, haa kabajamtu ijoolleen. Kabajaa qabaatuu qabdi, kabajaa isiin maltu. Jaalala numa qabdi silaayi. Watashjii, jaynoomsa, ala saraaha, iftoommina irratti iftoommina. Iftoommina amma koorsii kennanii dadhaban kana. Iftoominni dhabamuu jecha waajjirri meeqa guyyoo iftoominni hin jiru, iftoominni hin jiru nuun jaan oolani. Maal ni sodaatan? Iftoomina silaa guyyaa keessaa koorsiidhaan argatanan irra guddata namni. Ilmoo tee iftoomina irra guddisi. Waan si dhoysanii shawwadan dhoorki shawwada. Iftoomina akkanan fedha akkanan fedhu iftoomina kanarra guddatuu qaba. Malee guyyaa keessaa koorsiidhaan namni namatti naqaa iftoomina. Jiruu tana hunda maaltu waliin diiga gaafadhu iftoominni hin jiru maarroon hin jiru. Iftoominni kun gariin isaa gaafa daa'imummaa hafe ilmoo irra guddisuu. Wa husni ikhtiyaari suhbatihi ilmoon tiyya eenyu saahibdii filachuun dirqama. Eenyu barsiisan ijoollee tiyyaa? Dura barsiisan ilmoo tiyyaa eenyu? Namni ijoollee tiyya wajji deemtu hoo eenyu? Kunis haqa eeguu qabnurraa. Wa du'aa'i lahu mucaa hin abaarin eeybisi du'aa'i godhiif. Du'aa'iin abbaa abbaan xiqqaan qabu du'aa'iin abbaa ilmoof qeebalamtu. Abbaan wallaalaas hin qabu abbaan ijoollee biratti abbaan dhabaas hin qabu luynaas hin qabu wallaalaas hin qabu laafaas hin qabu bara abbaan ijoollee biratti ilmoo isaatiif abbaan ka abbaan kiyya kanarra jabaan jirumatti beekti ijoolleen eega guddattee faadha Sayidaa gandi keenya kun jetti malee gaafa duraa kana jabaan abbuma isaa kana beekti. Ee miskiina ijoollee baga akkasii beektan abbaa. Abbuma keetii sii jabaadha namni biroo homaa siin godhu duuba. Kanoo laafus jabaatus keetuma kanaa sii jabaadha. Ijoollee sana akkasiif du'aayii godhiif abbaan laafaan qabu eeybis idaafatan ilaa ri'aayatihi min annaahiya suluukiyya wal ijtimaa'iyya. Ammas haala amala ijoollee eegu amala ijoollee eegu tiksuun dirqama ta'a. Suluuka waan jedhamu. Hawaasummaa isillee ammas. Masii galee وبهذه المبادئ والقيم kaayoo tanaa fi haala bareedaa kanaan yakuunu xiflu ilmoon taati aksara takayyufan fakkaatuu jechuudha bakkuma jiru hunda wajji jiraachuu dandahu ilmoon hogga san argan ma'a wasatihi lijtimaa'i hawaasa wajji jiru san keessa hawaasa wajji jiraachuun isan dhibu du li'annoo leenjii leenjiftee jirta bakka fedhe dhaqu ni jiraata mucaan kun Masii galee hawaasa itti dhufe sanii wajji jiraachuu beeka. Duruu qopheessitee jirta ati jechuudha. Numa qopheessi ijoolleen zamana kana waa nama jalaa hun teessu ilmoo rabbi ilmoo bofaa godhe bofni bar ilmoon garaa gabbuunan ni fiigdii bar. Takkallee argeen dhungatu bar bofni. Ilmoo bofaan oduu bofaa ni beekta isaan. Ilmoon bofaa ta dura gabbuutu qarree kutti. Ta lamaanii buute qarre tun. Hogga ta boodaa buute firiin takka harka hin jirtu. Bofni kophuma deema amma. Silaa ilmoon waa si jalan teessu waatti guduunfi bakkuma dhayxe sanitti akka nama wajji jiraachuu dandeessu. Bakka Rabbi isii mudetti nama wajji jiraachuu akka dandeessu. Bakka sanitti daftee haala san waan ufirraa eeguu qabdu ufirraa eegdee ta fudhachuu qabdu fudhattee jiraachuu akka dandeessu. Mee akkasuma godhii guddisi hogga san ilmoon akka taate guddinni kun namarratti Fahaadha Umar bin Khaxxaab yashabu ibnahu Abdallah Abdallah Umar bin Khaxxaab rabbi isarraa haa jaalatu mucaa isaa Abdallaahi uf wajji fuudheet ilaa majlisi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bakka nabi bira dhaqu teessoo nabii dhaqaan mucaa isaa qabatee Abdallaa kana. Maaliif? Liyata'allama haa mucaan kun baratu fi waaqi amali qabatamaan al-adaba adaba akka baratu. Waan odeessan osoo hin ta'in qabatamaan akka baratu. Wa ihtiraamil aakhariin nama biroo akkamitti kabajanillee haa baratu. Ma si galee? Haa baratu mucaan kun. Akkas godhe. Abdallah ibn Umar akkana jedha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko inna min ash-shajari shajaratan muka tokko jira laa yasquxu waraquhaa ka baalli irraa hin buune gizee takka illee ka baala hin buufne jira mukni suni fakkii muslimaa qaba haddisuunii maa hiya muka san naa himaa mee maqaa isaa jee. Namni muka tokko ka baala hin buufne jira gisuma takka illee bonaa fi ganna muyni sun amala muslimaa qaba muslimni gizee hunda faayidaa qaba akka mukni sun baala qabutti maali mukni sun naa himaa jeeni bar fawaqa'a annaasu fi shajari baadiyaa namni kun warra baadiyyaati muka baadiyyaa kana tokko tokkotti keessa bu'anii haasa'uu seenan kun kana jaa lakki kun kana jaa lakki kun kana jaa lakki. Namuu muka itti fakkaata. Lakkaawse. Wa-waqa'a fii nafsii annaha an-nakhla. Mucaan Abdallaan Umar kun ka abbaa wajji deemu mukni sun timira jechuudha qalbii tiyyarra na bu'ee je'e. Akkan hin dubbanne fastahyaytu niin qaanfadhe, abbaa kiyya Umarii jira, Abii Bakrii jira, Nabii keenya Muhammadii jira sallallahu aleyhi wasallam, ani nama gurguddaa kana bira dubbachuu qaanfadhe je'e. Qaanfadhee use je'e. Faqaaluu yaa Rasuulallaahi akhbirnaa duul'uu jedhaniin ormi. Duul'uu ni beektaa? Duul'uu jedhaniin. Duulaa galchee gabbifadhee je'eenii bar. Kanuma kalaame duul'uu hoggaa jedhan qaala Rasuulullah sallallahu hiya nakhla timira je'eenii ormi. Mucaan sun beekee ture laakiin adaba shuuf adab Kabajaa nama guddaa biratti ilmoon akkam ta'uu akka qabdu. Akkanuma fiigee mucaan xiqqaan sun Rabbumaa keessa kaaye. Jechuu Fahaddastu abii booda hoggaa achirraa galle ya abbaa kiyyattin hime Umaritti bimaa waqa'a fii nafsii waan lubbuu tiyya keessa dhufe san muka san bar an beeketin turee tan Nabitti abbaa kiyyatti hime ah yaa mucaa kiyya maaluman himin yaa abbaa jedhe. La'an takuuna qultahaa silaa jecha san himte ahabbu ilayya gama kiyyan jaalatama min an yakuuna lii kadhaa wa kadhaa waan akkanaa waan akkanaa argaturra silaa guyyaa san himtee waancaa fuute kanuma kalaame ilma umarii himee san awa silaa yaa ilma kiyya waa gammadee jedhe eenyutu ilma ofii laafinaan fedha eenyu jira ilma ofii Afaan itti wallaalleetuma usne malee eenyutu ilmoon isaa akka carqooytu, akka corroqooytu eenyutu fedhaa hin jee, akka qeejjabbooytu namni fedhu hin jiru. Ah silaa himteetuma guyyaa san geeba san fuute. Haakadhaa yajibu an yata'allama axfaalunaa ijoolleen teenya haalaa amala akkana barachuu qabdi. Nama guddaa kabajuun, ulfinaa fi kabajaan irraanfatamaa deemuu hin qabu. Al-Qiyam Al-Islaamiyya, haala amala Islaamummaa, Al-Haakima, ta ummata irratti murteessitu jechuudha. Aadaan bar dhiibbaa qabdi namarratti. Haala amalli hawaasa tokkoo namarratti dhiibbaa qaba. Ta'alluman tadriijiyyan kunoo akkanatti xiqqoo xiqqoon barachaa deema. Fayatahayya'u lahum ruweydan ruweydan xiqqoo xiqqoon qophaawaa hanga barnoota guddaa keessa seenutti akkasitti ilmoon kabajaa fi hayaan guddatti jedhaniin. Walaa najidu ajmala min qawli ghulaamin tarabba alaa yadayhi sallallahu aleyhi wasallam. Irra bareeda jecha jecha mucaa san irra bareedu waan argannu mucaa nabiin guddise sallallahu aleyhi wasallam linakhtima bihi akka isaan darsii teenya ta arraa tana xumurru heysu qaala kuntu ghulaaman fi hajri rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam. Mucaa Abii Salamaati ilma Ummi Salamaati. Ilma abbaa Salamaati ilma Ummi Salamaati. Daa'iman ture guddisa Nabii keessa sallallahu aleyhi wasallam Rabiibaa Nabiitu Ummi Salamaa wajji fuudhe mucaa kana. Wa kaanat yadii taxiishu fi sahfa harki kiyya qorii itti nyaannu keessa olii gad fifiigdi harki ijoolleen akkasuma hoggu takka asii fudhata hoggu takka asii fudhata takka asii fudhata hoggu takka nyaata ija baysaa'u akkasii bar ijoolleen akkas gooti. Namni ijoollee wajji nyaate lamarra deebi'a jedhan dur. Sii galee gaafa dur. Harki kiyya sabaata qabdu qorii keessa fiigde. Faqaala lii Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam nabiin Rabbii naan je'e yaa ghulaam yaa mucaa sammillaah hogga nyaatuu deemtu bismillaah ji'ii eegali wa kul biyamiinika mirga keetiin nyaadhu wa kul mimmaa yaliika gama sitti aanuun nyaadhu naan je'e nabi sallallahu alaihi wasallam. Famaa zaalat, waan deemne guyyaa san irraa hin hafne, tilka, haalli Nabiin keenya na qabsiise sun, xi'matii, akkan ani itti nyaadhu ta'uu irraa hin deemne, ba'du, eegasii, ilaa guyyaa kiyya ka har'atti jedhe. Hoggaa hadiisa kana himullee akkas jedhe. Hoggaa galtan hadiisa kana ijoolletti naa himaa. Nabiin sallallahu alaihi wasallam mucaa tokko ka guddisu hogga nyaattu bismillah ji'i. Gama sitti aanu nyaadhu, mirgaan nyaadhu je'ee mucaa tokko Nabiin barsiise jechuu kana sallallahu aleyhi wa sallam. Joollee waan itti himan dhageeysu hunda, xixiqqishoo daa'iman tahin ta waan itti himan dhageeysu, yoggaa asii galtanis itti naa himaa, akka inni qabates irra deebi'aa naa gaafadhaa. Maal jettan? Dhageessanii waan jedhan gulaaman mucaa xiqqaa ture hadiisa godhee qaraasise gaafa guddate. Anaa xiqqaa san nabiin natti himee sallallahu alaihi wasallam zabana namni amma bitaan nyaatuu heddummaa zabana bismillaan hafte. Namni kararra fiigee waa caccabsatu kun bismillah dubbiin bar aannan niidoo irra galtee baa baxaasa niidoo. Aannan Niidoon guddannee xaasaa Niidoo irra gallee beekna. Faxaraa fi laaqanni xaasaa Niidoo gale kolkoloo namni kun ori'uuf yaa'oo namni kun baqataadha moo warra biyyallee si dhibaa beekna. Qabdee namni miilarra taa'ee qaba. Hatti kennuu fi ka fudhatus. Namtichi kun garam ori'uu deema ani akka nama tokkotti anuma yaachisaa beekna. Dubbiin teenya hundi xaasaa Niidoo galte, nami xaasaa Niidoo gale waa bismillah yaadatu, ijoolleetti bismillah naa himaata. Aalamni aalama maankaa fi shukkaa ta'e. Nyaanni hoggaa dhiyaatu maankaa fi shukkaan dhiyaata. Kanuma kanaan ablee jira ammas. Qajeelon naa garaa isin mucaa. Mucaan si wajjin as taa'ee chaartaraa fi wanni jidduu olii gad deemuu dhabullee ni mala. Mucaan gara biroo kutullee ni mala. Hadiisa kana yeroo itti naa hime. Nyaanni sahna nyaataa hogga dhiyaatu ablee, shukkaa, maankaa. Xarabeezaa. Namni maankan nyaata dirqama shukkaa namni mirgaa waa muraami. Mirgaa mura nama harka bitaa malee namni irra hedduun uummanni rasuul harka kamii waa mura? Harka mirgaatiin waa mura. Bitaan shukkaa harkaa qaba. Akkana muramaami. Amma kitaabni kun sii galee? Sii galuu ta'a guyyaa tokko. Miskiina. Qajeelloon naa qaraa isi ijoollee sana. Namni Islaamaa mirgaa nyaataa kana haa wajji guddatu qajeelloo itti naan. Namni nyaata nyaatu hundi Qalasa hin balleessu jee qalasa balleessuu wayya moo hadiisa nabii balleessuu wayya? Qalasni ati itti dhuydu numa dhiqamaa bara. Feetu matarra naqattus qalasni numa dhiqama. Qabadhuu dhugi waa takka hin ta'u. Kanuma kanaan qalasan bada jee. Kun inumaa amma inni sossobna jee fuudhee asirra kaaye. Lakkii bara wajjiin hin qabadhee naan jee bara. A'aa maal wajji qabdaa'u yoo isuma qabdee hoo ni du'a. Haa cabuu yoo fedhe. Qalasumti siin tayin haa deemuu. Yoo si akka ati deemtutti siin tayin qalasi sun birciqoon sun. Bakka irraa dhuftetti haa galtu. Akkana as bara harka lamaaniin godhee jira. Maa lamaan goota? Lamaan godhaa yoo min jedhan akkasitti yoo min karaa mirgaan dhugi, mirgaan nyaadhu, sheeyxaanni bitaan nyaata, bitaan dhugaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana itti naa himi taaka. Wa kul mimmaa yaliika gama isatti aanuun akka nyaatu kuni hadiisa sadeen kan naa qaraayisa. فها هو ذا النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أطفال اليوم harka lachuu Rabbiin naa uume jee tokko gaaf tokko bar maal lachuu Rabbuma uumee sheekha hayyoosni jiraa beeku jabaadhaa beeku ee dhuga lachuu uumeet hundaa waan itti fayyadamnu nuu godhee kana waan akkanaatiin fayyadadhaa kana waan akkanaatiin fayyadadhaa jee ati maal gootaa Rabbitti qotaa goota. Fahaa huwa zan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimu al-atfaal al-yawmi ijoollee har'allee nabiin barsiise sallallahu alaihi wasallam wa rijaal al-mustaqbal dhiira fuulduraa jechuudha. Daa'imni har'a xiqqaa kun dhiira hegeree dhiira fuulduraati. Al-qiyama haala wal akhlaaqa adaba bihubbi jaalalaan barsiise wa ra'fatin.